waggaafatu qeechaniif maqaan kiyyaa Shaamee Hajjuseen takka abbaafatii yaama magaalaa kanatti abbaafatii ittiin beekama akkasii jechuu kiyya qubataa Minneapolis. Ayyee tole Ibrahim. Anillee Ibrahim Adosh yookaan namni irra guddaa kan ni beekuun Ibrahim Nation maqaa jiruusi. Magaalaa tanaan qubadhaa ilaa ammata 15 ganaa magaalaa tana dhufe. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa keessummoonni keenya eenyummaa isaanii isinitti himaniiru. Maarreen egaa turtii waliin taasisnu keessatti akkuma jalqaba irratti isin beeksise gama daangaan rakkoon jirtu maal fakkaatti? Rakkoo kanaaf furmaanni maaliif dhabame? Gara fuulduraatti yoo Oromoon akka Oromoottis ta'e qaamni biyyattii bulchaatti jiru maal gochuu qaba kan jedhu irratti dhaamsa nuuf kennu. Nu waliin tura. Mee Ibrahim sirraa haa eegalu. Yeroo ammaa kana pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kan ta'e dhiifama pirezidaantii bulchiinsa naannoo Sumaalee kan ta'e obbo Abdii Ilee kan jedhamanii humnoota poolisii addaa naannoo Sumaalee hoogganu isaantu Oromootti bobbaasee akkas taasisaa kan jedhutu ture. Amma immoo jijjiiramanii jiru. Maaliif gochaan kun dhaabbachuu dadhabe? Yeroo ammaa kanoo miidhaan naannoo sana jiru maal fakkaata? Eessa faatti rakkoon jira yeroo ammaa kana? Fayyaada itti gaafii tan nagaafachuu kee. Dhugaadha lolli daangaa irra deemaa ture kun lola siyaasaati. Eega Abdii Ileen kaafame kana lola hedduu deemaa jiru amma illaa ammaan tana guyyaa hanga inni rabshaan tuni turte tuni keessatti hin dhageenya amma guyyaa lameen kana. Garuu namni magaalaa Jijjigaa san keessatti deebite rabshaan namni waa saamuu namni agartee duraanuu agartee qaama tokko kan agartee rabshaa kana keessa ture amma warra naannuma amma agartee cinaaksan kana warri bakka agartee lolliitti deemaa ture sun magaalaa san keessa kan jiran san miidhamuun horii isaanii zarafamuun waa hedduu deemaa jira. So boordarra Jijjiga galte jechuudha. Hanga amma Abdii Ileen kaafame kana keessa. Garuu amma waan ammallee rakkoon keessa jiranii jecha wanni tuni siyaasaa isa booda turte Abdii Ileen ka'uudhaan rabshaa hedduu waan biyya keessa jirtu jecha ni dhaabbate jechuu hin dandeenyu waan ta'uu jiraatu hin jiru biitti hin tasgabboofne jechuudha. Ololli hedduun isaa fi biitti matuma isiitu naannoo sana state of emergency dha waan jirtu jecha waan ta'uu jiraatu hin beekamu. Daangaan namni daangaa irratti lolli ni dhaabbatee hin dhaabbanne waluma dura jiran ammallee akkasumatti. Garuu kiraayisisii biraa kan namni magaalaa san keessaa baqachuudhaan naannoo adda addaatti baqachuudhaan cinaaksan bakka ja'an dambaslee bakka ja'anitti namni baqachaa jiraachuufaa jira. Gaafii sanatti amma yoon akkasitti deebise. Daangaan san bakkuma san jirti. Namni akkasuma wal dura jira. Waan waraanni hedduun seena jechuudha naannoo sanitti seena jecha ammallee dirmachuu liyyuu poolisiin suni waan mooraa keessa naqamee karaa Jijjigaa kana keessa wanti deddeemaa takkallee waan hin jirre jecha arraa fi kalee waanni namni keenya kun bakka guddaa nama bakka adda addaatti amma akka biyya Puutlaandii keessatti namni baqatee rabshaa yeroo amma deemaa turte san keessaa ka baqate agartee bakka adda addaatti miidhamuun ni garra booda keessatti akka gaarii babal'isnee himna bakka boordiraa sanatti akka nama jirti amma yeroodhaaf. Haa ta'u abbaafatii isinoo haalli amma yeroo ammaa jiru maal fakkaata gama sanatti? Gaarii galatameetichaa haalli amma jiru haala hedduu gaddisiisaadha. Haala hamaadha. Daangaan Oromoodhaa weeraramee eega ture bubbulee jira. Haa ta'uutii amma maayii irratti lolli gara Mooyyaaleetii fi Harargee qofa irratti fuulleeffatee jira. Amma akkuma qubaa qabuu namoota torbaan keessa as kunne kana guyyaa lama sadeen keessa as dabarre kana keessatti Oromoonni naannoo Baabbilee qubatu akka jiru baadiyyaa isaatti irraa buqqa'ee jira. Ardoota aanaa Baabbilee akka jirutti tokkollee namni Oromoo keessa hin jiru. Duulli itti baname akkuma itti fufetti uummata buqqisee magaalaa Baabbilee keessa galchee jira. Hatta diinagdee horiilleen akka amma ganama irraa dhagayaa jirru kanatti horiilleen magaalatti galee jechuudha. Dheeda bakka dheeduu dhabee magaalaa keessatti walitti galee jira jechuudha. Rakkinni deemaa jiru kun dhugaa akkuma Abdii Ileen aangoo gadhiisee ni dubbatamte kalee jidduu inni haa gadhiisu isumaatu bakka jira ammallee. Lollee dhaabbatu jiraachuu baatu fadhiin liyu poolisiin qabu hin jijjiiramne bakkuma sun jira. Kana gubbaan ammallee lafa ollaa keenyaa naannoo keenyaa warra nu gaangeessu gara Somaaleetirraa biyya teenyarraa alatti warra nu gaangeessu fakkeef warra akka Somaalilaandii isaanillee waan gaarii godhaa jira mootummaa isaanillee labsa baasee uummata keenya akka gargaaraman akka nam tokkollee tuquu hin dandeenye dubbataa jira mootummaan.
ammoo xamxammiin gara ummata akka ummata Somaalee wal keessa qubatti nama keenya arrabsuun bakka harkanitti ijatti butuun ni jirti. Ammallee deebi'ee gara Jabuutii hodha inni Jabuutiilleen akkuma beekamu Usmaa'il Umar Geellee pirezidaantiin Jabuutiidha. Ummata isaa biyya diree ummata warraa gara Jabuutiirraa diree dawaa dhufe guuraa jira. Arraaf halee xiyyaara ergee guuraa jira. Kunillee waan nama agarsiisa. Uummanni keenya achi keessa walitti qabamee jiruuf jireenya isaa bakka dalagachaa ture uummanni keenya parsantii guddoo qubate Jabuutii keessa nama guddaa qubata. Dalagaa adda addaa qaban, dukkaana qaban, manneen qaban kun hundi iddoo takkatti walitti galchanii akkuma arraa sarara Feesbuukiitti hordofaa jiru ijoolleen dhaamsachi dabarsaa jirtutti gara seenillee rakkinaa jira. Mootummaa keenyallee maal godhu akka taa'ullee ni eenaa jechuudha. Gara kaaniin gara Buntlaanditti akkuma dhageenyutti akkuma garrutti nama lamaa du'ee jiru torbaan kana keessa kamaajii irra du'e. Duuba gaa miidhaan kun kadeemaa jiru hedduu waan nama yaachisuu jechuudha. Kanaafuu nulleen akka Oromoo tokkotti uummata saniif hammeenya hin qabnu gaarii qabnaa fi garaa bal'ata Oromoon nama simata nama dhiheessa. Amma dura karaa keenyaa miidhaan akka uummata keenya jijjigarraa eegalee naannoo adda addaatti tahaa jirtu kun uummanni Oromoo hijaa kafalachuufillee harka laateen beeku. Somaaleen maliyyaa naannoo keessa qubatti. Harar qofa odoo hin ta'in Finfinnee keessa lakkoofsan qabu. Over million business akka qaban qabeenyi isaanii kan soso'aa jiru. Oromoon uummata keenya itti miidhan, uummata itti saamanii, uummata keenya itti jeesaa jiran jee amma dura harkaan laanne gaarummaa Oromoon qabu. Oromoon gama isaatiin garsiisaa jira. Ammoo Somaaleen warri liyu boolisii yaada liyu boolisiitiin deemu fi yaada Tigrootaatiin deemu waan hamaa dalagaa jiran. Wanni hamaan isaan dalagaa jiran kun uummata keenya kan lafaa Buntlaandii, Somaalilaandii, Jabuutii keessa jiran akkuma agartanii gaafa waraanni mootummaa seera kabachiisuuf jijjigaa keessa seenu waan taame namuu sooshaal miidiyaa gubbatti arkee ture jechuudha. Somaaleen akka jirtu baatee qabeenya uummata Oromoo, qabeenya uummata Amaaraa, Oromoon duraanuu saamamtee dhumte hagaa hafechi keessatti saamuudhaan baankii Oromiyaa cabsuudhaan namoota adda addaa deebiin ifiifillee wal saamu seenan. Ifiif qabeenyuma isaanii ifa Somaalonni wal saamu seenanii jechuudha. Hungaa wanni agarsiisu haala naannoon kililii Somaalii kun waan ala ta'uu waa takka ala uummata gartee inumaa wahuma saamuu fi waa balleessuu dhaabbatee agarsiisa. Kana keessatti ammallee dhugaa akkuma reefu Ibrahim gaafattee bulchiisa Abdiilee ka'ee bulchiisa Haariyaa dhufe maaliif jijjiiramuu dhabe maaliif dhaabbatuu dhabe jettu Abdiilee ka'ullee Abdiilee biraatii bakka bu'ee jechuudha. Itti aanuma isaatii bakka bu'ee kun yaaduma inni irraa kufee kunis irra baha. Gabaabumatti rakkoo lakkaawanii keessaan baaneetu naannawaa san keessaa mul'achaa jira jechuudha. Ammoo ijoon guddoon nuti hedduun rakkaa jiru uummata keenya halafa isaatirraa mana isaatirraa naannawa Baabbilee gu'ennu Somaalee dheessaa walitti dhufanillee nama dhibaa waan hedduu nama dhibaati. Baabbilee jechuun magaaluma Adareeti. Magaalaa Adaree jechuun gaa eessa akka ta'e namuu ni beeka. Kanaafuu uummanni sun namni yaadachaa jirullee hin jiru, namni dirmachaa jiruufillee hin jiru. Maaliif Oromoon isaan kan akka dagattellee hedduu ganama kana bilbilanii dubbataa namni jiranicha isaa hedduu na rakka'anii akka nama tokkootitti ammoo haalli kun fuula dhaabbatullee hin qabu. Ha barbaachisu natti hin fakkaatu akka gara Somaaleetiin. Maaliif gara naan guwaanni takka qabbanoitu gara naan waa haasan. Amma haalli deemaa jiru haala waa dhaabbatuu bira hin jiru jechuudha wanni Somaaliin deemaa ni jirtu kun. Saniifuu haala kana uummanni Oromoo haga danda'utti garaa bal'aa qaba, yaadallee qaba, humnallee qaba, haga danda'utti inni gama isaatiin hammeenya yaaduu odoo hin ta'in akkaataa waan kana ofirraa itti dhaaban ka'ee mala dhaabachuun dirqama isarra jiru gabaabumatti. Mee iddoo sanatti abbaafatii Ibraahimatis dhimma kanarratti yaada kennita garuu miseensa poolisii Oromiyaa kan ta'e Siraach dargaggoodha. Siraach Umar godina Arsii aanaa shirkaa kan ta'e naannoo sanatti ajjeefame gara daangaa irratti jechuun namoonni keenya kumaatamatti lakkaa'amanii qeef qabeenya isaanii dhiisanii naannoo Somaalee keessaa buqqa'uuf dirqamaniiru kan magaalaa Jigjigaa akka fakkeenyaatti fudhanna. Qaamni amma gara obbo Abdii Iileetti dhufe akkami jechuun jijjiirama biyyittiif yaadame moo haala kamiin tarii odeeffannoo qabdu isin afaan isaanii isaa dhageessu sabateedhaa fi wanni inis dubbattu as Minneapolis keessa immoo ilmaan warra Somaalee bal'inaanis jiru wantoota garagaraatti wal quunnamuun jira sabateedhaa fi maali isa kanarratti jechuun
gaaffii namatti ta'a akkami waan isaa. Gaarii galatoome gaaffii bareedduudha. Tokko wanni jiru wanni kun waan gadi fageenyaan hundee addaa qaba akka namni argu kanaa miti. Haayoo addaa qaba amma fakkeef wanni deemaa jiru kun. Sababii abbaan jeeqama kanaa TPLF haa ta'u ammoo warri Somaaleetillee isaan kun keessaa fi alatti illee yaaduma tokko qaban. Namuu yaaduma tokko qabu waan Oromoo kanarratti. Waan lafaatillee hedduu haasaa jiran afaan Somaalee aga dhageenya keessatti. Lafti isaan akka sammuu isaanii keessa qabatanii jiran bara 1964 gaafa mootummaa Abdurrashiid Ali Sharmaarkee qabatee ture. Weerarri godhamee ture lolees biyyanii godhamee ture. Haga funyaan biiraa magaalaa funyaan biiraa deemanii turanii sammoota cabanii illee gad deebi'anii 77 illee akkasuma ol deebi'an. Lafti tun teenyaa hajuu gara Baalee fi Booranaa lafa Harargee tana haga Waashitti teenyaa hajuu. Ammoo warri waan hubanne warri wanni sun keessa mataa isaanii sammuu isaanii keessa qollofamtee jirtu ammallee fadhii kasii calaqqisan haasaa isaanii keessatti. Lammada wanni ajaa'ibsitti ta'u keessaa uummanni halee miidheen gadda gaafa mootummaan federaalaa waraana jijjigaana hiixu uummanni keenya kachi haafa keessaa hafee jira. Akka itti hafee foo hafee Ichiraa buqaan ichiraa fi wacaalee gara mootummaan Itoophiyaa mootummaan Somaalee bulchurraa mootummaan naannoo Somaalee buqaan gara Somaalilaandii gara wacaaleetti ce'anii jechuudha. Sanillee mootummaan Somaalilaandii haa galatoomtu hedduu Muusaa Biihii pirezidaantiin biyya naannoo sanii uummata keenya akka simatan godhee jechuudha. Qubsumallee akka kananiif akkuma sooshaal miidiyaa gubbatti argaa jirru. Kuni wanni nama ajaa'ibsiisu ummanni kun bulchiinsi amma kaan bu'ee kaan jijjiiru kun ammallee fala waan sanii hannuuf yaadan qabu. Kun fallisaa mootummaan federaalaa gadi jabeenyaan gaduma bu'ee jijjiirama waaraa dhuguma saniin gartee jijjiirama dhugaan sirni duraanii TPLF hoogganamee lafa san jeeqaa ture lafa san akka mootummaan Abiyyiin durfamu dhufe kun Piraayim Ministeerii haaree kanaan dhufe kun hin qubanne faana lafan keenye warri jeeqaa turan ammallee ichuma jiran. Amma waa hedduu wal qabate jechuudha. Fadhii namoonni tokko tokko fadhii lafa Oromoo kajeellaa qabaachuu fi fadhii ammallee mootummaa Oromoon hoogganamu kan dhufe kana warri balleessuuf TPLF irraa ta'ee ifi warri isaan fakkaatanillee waan kana balleessuuf warri tattaafatan ammallee to'annaa jalan oolle. Kanaafuu jeeqimsu kun hin dhaabbatu itti fufa. Haga jarri sun to'atamanitti. Maaliif jijjiiramni abdiilee ka'ee jijjiiramni dhufe kun jijjiirama hundeetiin miti. Jijjiirama abdiin ka'ee itti aanaansaa kanuma yaada akkasaa qabu gaafa waraanni federaalaa lafa san seenu feesbuuk irraa waliin labsaa ture gurbaan sanii amma pirezidaantii godhan kun nama lola labsee Soomaalee nu dirmadhaa jee alaabaa Soomaalee buluu san dhaabee iyyachaa ture nu dirmadhaahii Soomaaleedhaan. Oromoon lafa teenya qabatee Oromoon nu weeraree mootummaa waraanni dhufee nu kun waraana Oromooti. Jee iyyaa ture jechuudha. Abdiilee jechuun itti aanaota 4-5 qaba. Itti aanaa pirezidaantii jee. Kun hundi takkaleen dhalaatee akkuma harkaa turretti hundi isaaniichi wal ga'anii lola labsaa turan. Lola labsaa turan. An isaan akka dhufee ammallee isuma bakka buusanillee hedduu waan na ajaa'ibsiisu. Maaliif dhugumatti afaan Somaalee inni hordofanii dhaggeeffadha. Miidiyaa isaanii jalaan deema. Feesbuuk isaanii saayiban hedduun qaba. Natti dhufa wanni isaan haasaawan. Hoggaa waan kana laalu wanni kun fagoo jira ammallee lafa saniif nageenya waaraan dhufuun haasaa isaanii jaloo deemtu waan fagoo jiru. Saniifuu hatta sadarkaa ONLF jechuun jabaa bilisa baasaa Ogaadeen numa ammallee deebi'ee adda bilisummaa Oromootii hojii tokkummaa uummatee ture jechuudha akkuma isin dhageessanitti. Ammallee inni sanillee hin gabbahee abdii ileen bakka sanii kan sossoone nulleen dhufaa jirra lafti tun lafa teenya silaa beek gama kaaniin adda bilisummaa Oromootii hojii tokkummaa uumee biyya sana irratti dhiibbaa mootummaa san akka jijjiirama itti fidan walii galtee godhatanii turan. Inni sanillee gabbahee wanni inni haasa'u miidiyaa isaaniitti irraa wanni isaan haasa'an akka Oromoon dhayxee lafa san qabachuuf weerarte akka Oromoon lafa alaatirraa dhufte lafumasi jijjigaa jechuun lafuma Oromooti magaalaa Oromooti kun abbaan fadheehu hin kaadu Oromoo fi eenyu waliin qubata Oromoo fi Jiduwaaqii waliin qubata Jiduwaaqii jechuun uummata naannoo san qubatu fi Oromoo keessaa gosa jaarsoo jedhanii lafa san qubataa jechuudha. Uummanni Ogaadeen nuuf isaan lafa sana waluun gaangeessinu. Kana warri ONLF illee lafa teenya Oromoon saamaa jirti. Dirmadhaa gartee jihaa hundaan dhufaa jirra. Abdiilee aangoo gadi hin dhiisin.
waan amma dura gootee dabarte hunda nama isaanii kan fixee ture ogaadenumarraa sababa ONLF kanaan kanallee dhiifama sii goonee dhufaa jirra. Kana hoggulaaltu waan isaan haasa'an yoo jala deemtu garaagarummaan abdii ileetii fi garaagarummaan namoota tokko tokko garaagarummaa tokkollee hin qabu. Wal fakkaata yaadni isaanii hundi. Kanaafuu nuti Oromoon ni beekna lafa teenyaas sana ni beekna. Oromoon hundi ni beeka. Oromoon barruun kitaabaan katabee lafa isaa ol kaayatu baatullee dhaalmayaan beekna sammuu keessatti beekna lafti teenya eessaa qubsuma lafa teenyaa nama keenyaa qubata waamamaa qabaatii miti. Nuti garaa bal'annee nama if keessa na'inee Somaalota qubsiifnee fuusifnee irraa fuunee waliin qubannee waliin turre jaalala walii qabna ni jaalanna jibbaa namaan qabnu. Oromoon abbaa fedhee qubsiisa sabaa sablammoon lafa Oromoo keessa hin qubanne tokkollee nu jiru ni qubata. Fimmaqna nu waliin ka jiraatu jira ka Oromaayee jira. Irra laalu kana hunda garuu immoo isaan kun akka gariin isaanii itti yaadanitti paanti isaanii dheertu lafti isaanii dheertu yaadni isaanii dheeraa. Nuu kana Oromoo akka namaatitti Somaaleen takkaa laalteen beektu. Nuti kabajaa namaa qabnu yoo deemne amma magaalaa kana keessatti yoo jecha hamaa nuun jaan jalan deeffannu mataa qaqqabannee cal jennee bira dabala. Bani aadamummaa beekna ilmi namaa kun maal akka ta'e beeka Oromoon namatti hin jarjaru nama balleessuuf hin tattaafatu nama saafuuf hin tattaafatu ammoo akka isaanii yoo laalle lafti badee hafaa jechuudha. Kanaafuu haalli deemaa jiru haalli jijjiirama waaraan dhuguma saniin mootummaan Piraayim Ministeerii Abiyyiin Dr. Abiyyiin hoogganamu gadi fageenyaan jijjiirama waaraa san fiduun dirqama mootummaa federaalaatii fi dirqama mootummaa naannoo Oromiyaati gabaabduu. Ajee mee Ibrahim maal jetta dhimma kanarratti achumaanii waan inni kaasu tokkoon qaba keessumaa kan abbaa fatii kaasan achumaan walitti qabdee kanaaf deebistuun barbaada. Magaalaa Jigjigaa keessatti yoo fudhannee namoonni qabeenya olaanaa qabanii ilmaan Oromoodhaa jedhama jechuun kanneen akka suuqii kaapitaala gaarii kan qabanii Oromoodha. Warreen sun immoo wayita biyyittii keessatti waan akka jijjiiramaa wayii dhufe fakkeenyaaf kan amma isaan adda bilisa baasaa warra Ogaaden jedhan ONLF kana faana yogguu daddaaqamni guddaan biyyittii keessatti ka'ee yogguu sana hundi isaaniiyyuu gara aangootti fiigaa turan gara bulchiinsaatti jedhama. Oromoon garuu yogguu sana hojjetee waa guduunfateera gamoo tokko tokko ijaarrateera jedhama. Kanaaf kana faana wal qabsiistee akkamitti ilaalta akkamitti taajjabdati? Wanni naannoo san ta'e nama tokko aangoo irra diiduu fedhu aangoo sarara turuudhaaf waan godhuu qabu san godhe dura rabshaa haa uume tokko wanni amma bakki irraa haati irraa dubbannu abdiinlee rizaayin godhuu qaba nama hedduu itti ka'ee wantum deemaa turte tuuni gisee dalaguu dide inni achi deemee maal godhuu qaba ture communication amma warra TPLF dhaan waliin dalagaa ture akkam buune waan godhuu qabu waan tagartee namoota waan akkasiisan oofaa ture san booda gama maayyii irratti wanni tun haate guyyaa maayyii irratti warri federaalaa kun intelligensii isaan qabanii jira intelligensii isa jala deemanii waraanni seena jechuudha. Guyyaan waraanni seenu kana keessatti jarri maan silaa mangisti jennu kama abdii illeedhaa fi warri amma namicha aangorra kaayan kun warra Facebook irra bahee biitii Oromoon qabachuu jirti humnaa waraana nuun neeyxee akkana lolaa jaanii lolaa labsan jechuudha. Ifirratti lolaa jaanii rabsan jechuudha. San maal fide magaalaa ammallee namichi kun waan qabaachaa ture jira. Uummanni Oromoo akka qeeroo jedhu tanatti qeeroo dha jira. Qeeroon tuni nama siyaasaa alatti warra jaaramee mirga falmachuu ture jechuudha. Higo kan heego jeeti namichi kun jaare. Heegoo tana maallaqa guddaa itti baasee isaa jaaree itti gaafatamuutuma heegoon kun mina agartee itti warri bulchaa keessa ture jechuudha. Namichummaan amma agartee itti aangoo itti kan kun mataa isaatu warra heegoo jaan kana keessa ture. Warri heegoodha ja'amu kun warri kun akka magaalaa tana hunda balleessan. Destroy godhanii nama saamanii kan fedhanis ajjeesanii rabshaan yeroo san keessatti uumamte jechuudha. Amma gabaabduutti bikki amma qabeenyi irra guddaan akkuma ati jette kana keessatti namni Oromoo yookaan namni makkartee Oromoo achi keessa ture nama siyaasaa keessa hin turre garuu naggata keessa turan jechuudha. Akki magaalaa san himamattutti namni 160 qabeenyi qabu gosa amma gartee jaarsoota na akkichuufaa jedhanii warri amma kililfaa fi keessa muramee gosoota uummata bulchuu kana alan ta'initu qabeenya hedduu qaba jechuudha. Kuni target godhamanii totally saamamanii destroy godhamanii jiru jechuudha. San boodallee wanni amma achitti tahaa deemaa jiru kun kana yoo jiraate mangistiin naannoo san bulchitu tun irra guddaa nama Facebookii keessatti mangistii Facebookiitti jechuun nama dandeessa jechuudha. Namni kun humnaa nama harka qabaachaa ture namni achirraa yoo mucaan isaa asii dubbate achi hidhuu fi waan akkasii inni dabarsuu ture jecha miidiyaallee warra heegoo ja'an kanatti miidiyaatti kannee ture. Amma
waan illaa ammaan tana furmaatan harkatiin jira. Uummanni heegoosan warra rabshaa tana uume mangistiin eega amma labsa labbaaste booda warra nama akkana ajjeese warra labsa kana warra cheerchiin akka gubatu godhe kuni warra heegoosan jechuudha. Heegoon tuni ammas kii bakki amma communicationii mangistiin namaan qunnamtuun bakka information irraa argatu amma miidiyaan Oromoon amma OMN bakka Oromoon miidiyaa information biyyaatii fi haala biyyaa irraa hubatu akkasii mire isaan miidiyaalee gurguddaa isaan qaban keessaa Facebookii keessatti fi websaayitii Akara News jedhan tana warroonni kii akkana harkaa qabu kun warra wanjala dalage eessa dhaqan baafatanii Somaliland ifi Puntland dhaqan achirraa eega guyyaa lama guutuun pirezidantiin san hin buunee boru dhufaa deebi'ee kana jira still confusion guddaatu jira miidiyaa irratti jiru ammallee akka namichi san hin bu'in akka jijjigaan tun gubachaa jirtu xayyaaraa bakka adda addaa irraa haasanii agartee kunoo xayyaaraa weeraree jira tanatti maaltu ida'ame yoo jette organizationootuma silaa bilisa baasaa jedhamu agartee warroota akkama ONLF OLF kuni organization jechuudha. Institution jajjabaa qaba warra gurguddaan kuni warri kuni hanga abdiin illee xiqqoo shagizee ifirra lolluu arge abdii illee kun akka aangoo sanirraan kaane hanga nuti dhufnu akkanuma qabii hin ka'ini waan je'ee gorsa akkasiisan dabarsaa turan ammas part of olola ta'an jechuudha miidiyaalee isaan qaban san qorrahee miidiyaan ONLF warra jaanii kun qaban Oromoo dachii teessan qabatee akkana akkasii wanda gaaza keessan fudhachuu deemti waan jedhu kun maal fide ammas akka namoonni naannoo adda addaatti namni keenya miidhamu namni sadii Puntlandii du'ee jira warri hiigoo sana mallee eessa jirti naannoo adda addaa jirti wanni ani ma gorsu karaa biraatiin amma mangistiin nama harkaa qabdu warri akka Abiy olola kana agartee olola kanatti akka laafaan fudhachuun qaban Soomaaliin olola miidiyaa irraa deemu yookaan wanta irraa deemu YouTube irraa deemu biyya tanarraa ka'anii Soomaaliyaa dhaqanii lolan magaalaa tana keessatti lakkoofsan qaban nama achi dhaqee lole gaafa agartee Itoophiyaa biyya teessan qabate jee okay miidiyaan kun waan laafaati miti wanni isaan amma godhaan jiramne wanni dalagamaan jirre naannoo Somaalilaandiin tuni waan ollaa keenya taate hubannoo gahaa qaban nama amma naannoo qubatu kana waan beekaniif jecha namni keenya nagaya keessa harkate naannoolee fagoo Puntlandii bakka adda addaa jiru Oromoo dhume jedhanii gizee Facebookii kanarraa harka reefka adda addaa maal godhu eegalan nama ajjeesuu namni saamamuu Oromoon achi keessaa xaragamtee bahuu qabdii maan kanaatu deemaa jira kun akka mangistii Somaalee waliin communicate godhanii namicha bulchu kana agartee namoonni adda addaa bulchuu kan mangistiilee naannoo adda addaa tana wal qunnamanii akkaataa namni keenya sun naannoo sanitti nagaya harkachuu danda'u irra dalaguu barbaachisaa it's not an easy namni tokko waan asirraa katabamee Facebook irraa arke namaan ajjeese achi mucaa amma isaan cafaqaa jiran afaan Somaaleetiin asirratti dabre maal jaa nama keenya fixanii Facebook irraa agarree reefka nama 20 agarree je'eeti aks jirra haasa'u laala so wanni tuni akka laaftuutti laaluun qabanii hanga danda'amanitti yoo akka mangistiitti illee communicate godhuu danda'an nama keenya san dandamachiisuu ni danda'anidha. Kahaafee qabeenya akkuma jirutti akkasitti amma agartee rakkoo keessa seentee ammaan tana akka amma dhagaa ture toora amma agartee gama khaleettiin isniin bilbila ganama interneetiin ni dhaamsanii naannoo amma jijjigaa kana keessatti internetni kun warra akkuma siin jeetan hattuu baqate warra manjala dalagee baqateetu bakka adda addaa waa maxxansa garuu gizeen bilbila kana keessatti bakka adda addaatti amma xiqqoo tasgabbaa'anii jiranii namni tasgabbaa'ee jira qabeenyi bakka adda addaa dukaanee tokko banamaa jira laakiin guyyaa sadeensa namni taphaa hin baane magaalaa san keessatti namni akka jiru ka danda'e baafatee ollaa magaalaa sana agartee daangaa lolliitti deemu kana fa'aa warra baqatee jiru illaa ammaan tana nyaatan harkatiin waan dhuguun harkatiin ilmaan isaanii waliin akkasii rakkachaa jiru. Kanallee mangistiin agartee yeroo gabaabaa miidiyaa kabareeji illee lamaan tana harkachaa jiran. So wanni godhu qabdu mangistiin maali naannoo sanitti miidiyaa argate namni qaama magaalaa san keessaa bahee alaa kana jira hanga danda'u namni daangaa kana ififuu amata sadeen dabra kana keessatti ooruun qotannee ififuu rakkoo keessa waan jiru jecha nama kana gargaaruu hin danda'u. Tokko sanirratti illee yoo agartee danda'amee dalagame barbaachisaadhaan jira. Waan biraa taati gaafatee jira lolli kuni waan takkaa dhufe jechuudha wanni amma furmaanni amma mangistiituun agartee duraan agartee waan hacuucamee harkaa qabu nama tokko harkaa qaba namni kun waraana qaba wanni sun amma faca'ee jira jechuudha amma power vacuum waan jedhanii jira uummanni Soomaaleen walitti biizii taatee jirti amma gosa warri duraanii agartee aangoo dhabee aangoo irraa kute qabeenya dhabee dantaan isaa duraa tuqamte warra olola oofu taa'e
warroonni hanga agartee amma gosonni amma ka isaalee ta'uu kana gama naannoo adda addaatti Somaaleen takka bira amma Somaaloonni biraa warri amma yeroo gabaabaa kana keessatti hafuura baafatee nama biraa waliin nagaya barbaadu waan adda addaa dalaguu barbaadu wanni takkataniin amma ajaa'iba halee namoota manguddoon tana kam godhee dura sistamni agartee namni itti wajji haasawee furmaata itti barbaadu wanni tu waan siyaasaati jenne daangaa kanaas ta'uu lolliin kunis ta'u namni daangaa tokkorraa gosti tokko haatee gosta tokko hin dhawne aadaa isaan itti furatan qaban ha dur bayin achi gama tokkoon aadaanii fi heera seeraa agartee akkaataa namatti tiisanii fi akkaataa furmaata itti furuu danda'an ni qaba jechuudha. Fakkeenya tokkoon si kana torbaan lama duratti wanni akkama tololii kun hin ta'in dura warri makalaakayaa namni hangi tokko mee ummata wal dha'uu kana warra daangaa wal dha'uu kanatti wali finnaa jee qaaxaroo qabe. Bakka takkatti wali fide agartee diida waalas kana keessatti bakka biyyoo jaaniin. Warri gama kanaan Oromoonni maal jedhan hayaa fudhannee nuti nagahee barbaannaa jedhanii dhibbarraa dhibba akka hojii nageenya fudhatanii dubbii tana dhaamsan irratti fudhan walii galan dhibbarraa dhibba manguddoo isaanii tuni dandeettii kan nameef jechuudha akka waa furan. Manguddoo gama kaaniin dhufte maal jette abdii illeen mari'annee dhufnaa jedha. Manguddoo akka aadaatti waa furtullee siistama isaa jala fiduu isaa si agarsiise jechuudha. Sistamni sila uummanni gosti lameen itti waa furtu sun diigame jechuudha. Hireen amma power vacuum yookaan amma rakkoon amma uumamte tuni yoo dafanii akkuma agartee prime minister kuni bakka adda addaa dhaqee namoota adda addaa walii fidee haasawe yeroo gabaabaa keessatti yoo dafanii amma tana dhaqabanii walii fidaniis ta'uu akka danda'amutti gosa isaaniis ta'uu namoota adda addaatti walii fidanii yeroo gabaabaa keessatti yoo irra dalagamini rakkinni amma kalee irraa deemnu san deebi'uu ni mala. Gaafii takka tana gaafate waa'ee namichaa san irratti qashoo jedheetii mirakota. Namicha amma dhufe tonu akka illaa arra dhagayaa jirrutti afaan nagayaa dubbachaa jira. Okay? Waan dursan akka naman daleede tokkotti haasawaa jira. Garuu sistamni ni jiraa jaa. Namoonni waan kana isa wajji dalagaa jiru keessaa nam tokkoo deeme malee yoo sistamni san jiraatee wanni sun akkasumatti itti fufate rakkoon duraan sun deebitee dhufuurratti wanni amma hin dhufne jennee agartee abdannu hin jirtuma jechuu kiyya. Haa ta'u ayyeen daawwattoota keenya kun daawwachaatti kan jirtan tamsaasa kallattiin isiniif darbaatti kan jiru qophii addaadha. Qophii addaa keenyaan dhimmi nu irratti fuulleffanne immoo rakkoo gama daangaan Oromoo mudachaatti jiru haaluma wal fakkaatuun magaalaa kanneen akka Jigjigaa, Puuntland, Jibuutii keessatti Oromoon maaliif miidhaa keessummeessaatti jira? Rakkoo kana dugda duuba warri jiranii ee'uudha. Qaamni mootummaa gara bulchiinsaatti dhufe rakkoo kanaaf fala maalii kennuu qaba jechuudhaan keessummoota keenya waliin turtii taasisne nu waliin tura. Abbaafatii isinittin deebi'ee mee egaa rakkoon akka rakkootti mudachuu isaati kan nuyi hubannu. Namoonni tokko tokko shakkii garaagaraa dubbatu. Kaleessa een gaddaa Abdii Ileen sirna wayyaanee aangoo irra tursiisuudhaaf Oromoo irratti of kora yookiis goolii uumaatti jira kan jedhutu ture. Amma immoo wayyaaneen hundeen sherree barbadooftee dhumteetti jechuu yoo baanne hangatee aangoon harka Oromoo galeera. Isa kana gufachiisuuf waan shira sana raawwatanii namoonni jedhan jiru. Lakkii kana otoo hin taane qabeenyaa Oromoo saamuu barbaadu waan Oromoon horate kana irraa kaasuu barbaadu kan jiru. Faallaa isa kana ammoo Oromoon jaarmiyaalee siyaasaa biyya bakkee jiran kana namoota mootummaa faana wal dhabanii ba'an kana gara biyyaatti deebisaa jiru. Haala kana keessatti qorumsatti gashee biyyittii sabaaf saba walitti buusuudhaan humna hidhatan humna poolisii addaa kanatti dhimma ba'uudhaan biyyittii gara transitional government yookiis immoo gara mootummaa ce'umsaatti ceesuudhaan biyyoota warra lixaa kanaa biyyittii keessa galchuu barbaadu kan jedhutu jira. Isa kanarratti isin muuxannoo bu'i ba'ii jireenyaa fi siyaasaa Oromoo keessatti qabdanii fi siyaasa gama sanaa immoo beektaniin maal jettu namoonni warri biyya keessaas ta'e warri biyya bakkee qaamni mootummaa maal gochuu qaba jettanii dhaamtu. Gaaffiin koo baay'ee bal'oodha. Na hubattanitti toluu yaadaa kanarratti lamaan keessan toora tooraan gabaabsanaaf ibsame. Gaarii galatoon mitichaa gaaffii bal'oodha. Gaaffii cimtuu dhalleedha. Duraan dursee Oromoo wanni beekuu qabu tokkoffaa dura haalli siyaasaa amma jeeqamsa uume kuni
tarii nama haga tokkoof hiree akka agarsiisu akka hiree fidu jiru warri yaadan fakkiif amma liyu poolisiin akkuma reefu kaasee ture liyu poolisii jechuun waraana abdii ilee kan ummata naannoo Somaalii irraa qubatuun jaarame. Akkuma reefu kaasee sammuu isaanii keessa wanni jiru waan addaa jiraan jee uummanni Oromootu illee ni beeka waan kana na hojii tolchee beeka warri hedduu beekan ni jiran. Kuni tarii haala jeequmsa mootummaa Itoophiyaa dhufe kana keessatti haalli kajeellee turre 77 fi 60 bara 1964 fi bara 1977 kajeellaan lafaa tataamte sun haalli aanjaa'ee saammadhaa kajuus keessa ni jira. Lammada haga dandeenitti amma fakkeef jeequmsi deemaa jiru naannoo kutaa Harar kana keessatti fakkiif yoon si kaase hoballee jenii jirti. Hoballee tun Baabbilee fi Jijjiga idduudha. Bakka sanarree gaazaa argamee jira. Akkuma reef Ibrahim kaase mootummaan Oromoo ta'amma dhufte tun gaazaa keenya saamuu deemtii maal saamuu deemtee kajuu. Wanni kun waa hedduu waan xaxaa wal qabatee waliin deemu. Tokko lafa babal'ifachuu. Akkuma kalee hawaashii gadiin teenya jedhanii dur itti ibbarre odoo isaan jechaa kana jedhanii Soomaleen. Arrallee sanillee sammuu keessa sooshaal miidiyaa isaanii gubbaa sana farsaa jiran irra guddaan isaanii. Immoo gara kaaniin mootummaan TPLF Jaarmanii TPLFidha. Mootummaa odoo isaanin jaalatiin gad dhufe kana haqeerroon dhufe kana balleessuuf akka inni hottee lafatti godhanne qabuuf jara sammuu isaanii lafti teenya jedhee saammachuu deemuuf ni beekan sammuu isaanii waan isaan yaaddu itti gargaaramanii akka lafti Oromoo jeeqamtu mootummaan Oromoo hoogganamu kun jeeqamu godhuuf tattaaffii hedduu jira. Gara kaaniin isaati irratti waan maxxanee gartan fiidiyoo 7 dura maxxanee ture. 7 duraan se'a. Fiidiyoo kun Afrikaa keessatti amata 8 dura namni wal fixe sagalee Oromoo irra waraabanii fuudhanii Oromootu Somaalee kana godhanii maxxansan. Kunillee waa qaba. Oromoo kana irratti illee bayyana qabaatu qaba. Lammada ammallee jeequmsi deemaa jiru kun jeequmsi amma deemaa jiru kun gabaabumatti ol jennu gad jennu jeequmsa faantisaa bakka biraatti dhaabbattu. Kana ifatti beekuu danda'u nurra jira. Oromoon qalbii teenya bannee bayyana ta'an hubannoo ta'an odoonii fi gosa takka Somaalee tan keessa qubattuutu dhiibaa jira odoon amma fakkeef naannoo keenya Harargeetii fi Baalee fi Booranaa fi Gujitti warri nu aanan Somaalee waliin qubannu almost toora gosa 30 wayiiti. Gosa fuudhanii gosuma Oromoo faadha Oromoo ta'e faadha gosa isaanii lakkaa'u jirra kun lakkoo isaan gosa isaanii hedduu amma fakkeef jaarsoo mataasii Somaaleedhaa jennee warra hawiyyaa Habaabilee kana ilma Oromooti. Somaalee jennee isaan kanaanis akkichuun ilma obarraati beekamaadha. Isaanillee Somaalee jenniin warra akkanaa kana sagalee heddummeeffatanii namni afaan Somaalee dubbannaan gosuma isaaniiti. Amma jaarsoon diidoo qubattu harki guddaan afaan Somaalee dubbata. Amma waan Somaalee umarraan beeku Oromootiif beeka. Akkichuun akkasi akkichuun lafa Oromoo keessa dabartee lafa Somaalilaandii keessa qubatti. Ilmaan Oromooti asliin isaanii amma waricha keessa galanaa Somaalaawanii malee Oromootti nuti isaan beena. Hawiyyaan taatu akkasi. Hawiyyaan lafa naannoo Baabbilee amma akka uummata keenya jeeqaa jirtu buqqisaa jirtu tuni liyu poolisii wajjin taate Oromoodha. Hawiyyaa dakaatii wal hidhatte hawiyyaan tun maqaan namaa yoo waliin dhufe isaan akkasuma fudhatanii kana hunda kanaan wal qabatee jeequmsi deemaa jira. Politikaan deemaa jiru Oromoon hedduu ni jira miti waan gosaa kana fardeessu garaa bal'ataa Oromoo yoo waliin dhufu gosa waliin gaafatu afaan Oromoo dubbannaan simata takkaa Oromoo lama waliin dhufee gosa wal gaafatu agarre. Haga dandeewutti ilma afaan Oromoo dubbannaan simataa jechuudha. Kun hundi ukkaamama naannoo san keessa ture lafa jala akka qinxaanu nyaachaa dhufe waan gosaa kanaan nu seenee jeequmsa kana dhaabuun teenye jechuudha. Kanaafuu amma uummata Oromoo Somaalee biraa himatu jira. Warra bursuuf jeniini Oromoodha if hin beeku. Kun hundigaa waan rakkina kanaan wal qabatee gad dhufe jechuudha. Gara kaaniin wanni jiru wanni beekuu qabu Oromoon tokko arra guyyaa arraa ka jirru kana keessatti torbaan keessa as dabarre torbaan sadeen keessa Oromoon as dabre Oromiyaa fi Oromiyaa alatti wanni tahaa deemaa jiru kuni Oromoodhaaf torbaan gammachuu hagamillee yoonii fi naannoo Somaalee waliin qubannu jeequmsi jiraatee gaddinu jiraatee Jabuutii Somaalilaandii Buntlaandii keessa rakkachaa jiraannullee ammoo gara kaaniin jijjiiramni Prime Minister Dr. Abiyyiin dhufe kuni fi qeerroon gad dhufe kuni waan gaarii gaffitee jira Oromoodhaaf.
Oromoon dhaaba addaa dhaaba siyaasaa adda addaa bakka dhibba tokko qacabee ture ala kana ture hawaasa Oromootiif hawaasa keessaatillee jeeqaa ture arra sammuu isaa har tokko deebi'ee jira. Tokko irra guddaan isaanii galanii jiranii hagalee jiru sun firdii katti godhu murtii itti laatu qeerroo fi uummata Oromoo ka biyya jiru. Gara naan furmaata harkanne gara kaaniin hedduu dalagaa jabduu Dr. Abiy fi Dr. Lammaa Magarsaa dalagaa boonsaa dalagaa bareedduu Oromoo idduutti dalagame seenaa keessatti waan takkaa argameen dhageen mootummoota dabre kana keessatti arra isaaniin yeroo gabaabduu qabatanii dhufan tana keessatti bultii 111 keessatti wanni isaan dalagan waan boonsaa Oromoon ittiin gammaduu qabu simachuu qabu ittiin kee Oromoon wal qabatee lafa Oromiyaatii fi lafa biyya sanii biyya Itoophiyaa jettu tana nageessii eegee tokkummaa sabaa sablammootallee jabeessee saba isaatillee rakkina keessaa baasee sabuma biraa ka jeequmsaan deemu kanallee qabbaneessee lafa qabu akka nu godhu gaffidee jechuu yerra kun galata qaban akka nama tokkoon ni galatoonfadhaani hedduu ammallee deebi'ee warri Minisootaa torbaan dabre wanni isaan dalagan waan ajaa'ibaa dhaamsa mootummaa amma gad dhaabbatee fi warra ollaatiif warra sabaa sablammoota biyya teenya qubatuuf deebi'ee dhaaba siyaasaa ka Oromoo ifiin jiru hundaafuu Oromoon Minisootaa qubatu dhaamsa cimaa dhuguma sanitti nama sammuu qabuuf warri Minisootaa dhaamsa bareedaa dabarse. Ammallee Daarektarii miidiyaa OMN hoggaa galu eebbiyaa OMN irratti Oromoon dhugaa qabu dabarfate. Dhaamsa qabu dhaamsa bareedaa dabarfate. Kanarra laalee namni gorfamne namni dhaamsi warri biyyaa dalage qeerroon dalagde san namni dhaamsi san isan gorsin haasaawaa fi daawaa feete khutbaa feete irra goote ka gorfamu natti hin fakkaattu. Kanaafuu Oromoon arra fuullisaa deebi'ee amma kalee wanni taa'ame magaalaa Asmaraa keessatti jiilli Dr. Lammaa Magarsaa pirezidaantii naannoo Oromiyaatiin hoogganamu hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo yaalii ibsaatiin hoogganamu walitti dhufee wanni isaan dalagan seenaa keessatti waan bareeddu waan takkaa Oromoon argee hin beekne dalagame jechuudha. Kun Oromoon irra qalbii isaa gar tokko deebisee afaan dubbachuu dhiisee haala yeroo biyya teenyaa fi ollaa keenya irra deemu jiru keessaafuu saba Oromoo Jibuutii fi Somaalilaandii fi Budulaan keessa qubatu irra deemaa jiru naannoo teenya keessa deemaa jiru kanarra fuulleeffannee rakkoon Oromoo itti jiru dhumatee jira. Kana beekuu qaba Oromoon. Kana asumaan lafa keenyee warra dandeettii qabuuf warra waan kana bakkaan gahuu danda'u dhiifnee namuutu waan dandeenyu Oromoon gahee qabu gabbaanee dalaguutu nurra jira. Maaliif dalagaa bareedduu qeerroon dalagee gaffide kana hayyoonni Oromoo irra walii galee dalagaa jiru kana dhaamsa bareedaa garaa qulqullinaan Oromoo wal dhiyaatee godhaa jiru kana nuti mirkaneessuuf arrallee taanaan Somaalee nu weerarteenne Somaalee weeraruudhaaf qophiillee hin qabnu qophiillee qabaachuu hin teenyu. Haga dandeenyutti karaa nagayaatiin beekumsa qabnuun garaa bal'ina qabnuun Oromoon ka'ee ummata san lakki yoo dogongortanii wanni kun bakki isin barbaaddan asii miti lafti teessan tana karaa seera qabeessaan garsiisuu hammeenya dalaguu dhabu nama saamuu dhabu akka isaan safuu dhabne akka isaan jijjiga keessa nama saamanitti akka isaan Jibuutii keessa nama saamanitti no kana dalaguu nurra hin jiru nuti Oromoon aadaa qabu bareedduu abbootii isaatirraa dhaale san tana magaraa bal'atee dimokiraasummaa akka Ameerikaa keessa jirtu daran qabaatu ture san irra dalaynee simannaa gayaa goonee guddina Oromootii fi Oromiyaa biyyattii guutuu naannawa saniitiif akkuma Dr. Abiy kun biyya Itoophiyaa qofa odoo hin ta'in Oromiyaa qofa odoo hin ta'in gaafa Afrikaatiif fala ta'uu qabnaa kan jiru ta'e dhugaa jirtu akkuma isaan jedhanii nulleen dhugaa san fudhannee irra dalaguu danda'uu qabna keessaa fi ala. Duuba gaa falli amma lafa teenyarra godhuun nurra jiru nuti haalee dhaabbannee halee yoo gargara dubbanne irra har tokko jirra har tokko deebinee Oromoon fuula tokko irra deebi'ee fuula tokkochaa irra deebisuunis gaarii addunyaa sana irratti argamsiisuuf waan bareedduu dalaguuf akkuma aadaan Oromoo waan gaarii natti nama ajaju akkuma shari'aan Islaamaallee waan gaarii dalagi yoo namni hamtuun si darbatellee gaarii deebisi namaan jettu sanitti gaarii san dalaynee nuti saba keenya ummata Oromoo nageessaa eeguu fi ollaa isaatii waliin harka wal qabannee furmaata ta'uu danda'uu qabnaan jedhan hammeenya sabni tokko nurra dalage nuti kaan irra dalaguuf akka qophiillee hin qabaanne kana keessatti gabaabdutti yoonii fi gaarii dalayde akka gaarii siideeffamtullee beekama yoo hamtuu dalayde amma haatee ati namni si arrabse yoo haatee arrabsite gaariin ta'u ammoo nuti akkas ta'uu hin qabnu kanurra jiru gabaabdumatti haanee Oromoon harka tokko tahee dhuguma sanitti lafa teenyaas nama
hin kanninu dhuguma dubbachuu gaariidha. Nama keenyallee miidhaa isaan hayyamnu haa harka wal qabannu miidhaa keessaa alaan irra deemtu tana akkamitti dura dhaabbannaa. Gara kaanii pirezidaantiin Jabuutiidha Usmaa'il Margeellee akkuma nama isaa xayyaara ergee baafatetti ammallee uummata keenyaaf kabajaa kannu nuti arraas borus uummata isaatii wajji obbaleeyyanii gar tokkollee gara addaa dhaqnuu qabnu anfarii wajjillee akkasitti anfar takkaa waliin buuneen hin beeynu dila baqatee Oromoon Jabuutii keessa ture kana keessatti takkaa wal afaan hin dhufne nu bira dhaabbata anfarii ammoo uummanni isaa taraa lama sadii nu deddeebite wanni tuni Jabuutii keessatti ammoo arra gorfamuu qaban. Akkuma nuti uummata isaaniitti kabajaa kannetti isaanillee uummata keenya kabajaa kannu. Warri Somaalilaandii pirezidaantiin Somaalilaandii Muusabee haa galatoomu mootummaa isaatii waliin uummata keenya godhullee baatu gabbahee miidiyaa gubbatti poolisiin itti gaafataman poolisii naannawaa Hargeysaa gabbahee dubbate akka uummata san namni tokkollee harkatti laachuu hin dandeenye miidhaa takka irra geeffatu hin dandeenye labsa baasee ture. Warra jijjigarraa kalee fidheen gadda baqatan simannaa akka godhaniif wacaalletti miidiyaa gubbatti agartan kana hundaa'uu wal qabsiisee galatoomaan ja'an isaaniin. Buntland Somaalii Buntland ni jedhin tana mootummaan isaanii humaallee irraan dubbanne sooshaal miidiyaa irratti agarrutti waan asaawamaa deemu walgahii guddaa intalti dhalaa takka haatee dubbate irratti maayikii qabattee fuula cufattee akka nama dhalaa islaamaa na fakkaatti ummatuma islaamaati hedduu wasanarraan durbaate akka saba Oromootitti saballee tuyxee jechuudha. Maaliif saba tuyxee? Miidhaa uummanni keenya du'aatii nama sadii achi keessatti ta'ee fi miidhaa nama keenya dararraa achi keessa mudachuu alatti odoo uummata kana uummanni kun kalee lafa dhabee mirga dhabee biyya isaa keessaa baqatee beeytuu qaalitti sun isin dubbatti jechoota arrabaa walgahii nama kumaatamaan taa'u irratti uummanni kun uummata qushaasha uummata sagaggaalummaa biyya teenya barsiisuu deemu uummata kufrummaa barsiisuu deemu uummata keenya gara kaafiraa yaamuu deemu uummata keenya waanamtuu barsiisuu deemu qaama qullaa deemanii qumxaan deemanii maali waa hedduu dubbatte ka'aa mootummaan Buntlaandiidha uummata kana nurraa baasaa jetteen. Kana jechuun uummanni Buntlaan kun uummata maceerteen harki guddaan maceerteen biyya teenya keessa guddaa qubata tokko tokko wal beeyna akka gosaatti illee akka dhalootaatti jilba wal beeyna nuufi Somaaleen dhugaa walii muggaarii bakka tanatti Oromoon dhugaa saniin hin beeka an dhugaaniin lafee isaanii isaan beeka garuu nuti waan isaan jedhan jechoota isaan jedhan san uummanni keenya akkan jennallee abdiin qaba uummanni keenya uummata gaarii ummata nama simatu ummata nama saamne ummata jechaa namaan hin jenne akka isaan afaaniin bakka hedduu tuttuqanii nama tuttuqanitti ummanni keenya hedduu jecha sanirraa if lagata saniifuu haga dandeenyutti dhaamsi nuti dhaamnuuf nu ollaadha wal keessa jiraanna nu keessa qubattan isin keessa qubanna haa wal eeggannuuhi ummanni keenya illee nagee isin keessaa argatu ummanni keenya illee abbaa biyyaa ta'uuf fagoon jiru dhiyaate biyya isaanitti isinirraa galuufi hagasuu kabajanuu qabaadhaa fi kajuun dhaamsa dhaama. Saniifuu waan deemaa jiru uummanni keenya nuti haa tuttuqnu malee irra guddaan nama keenyaa ni hubata kanuma wanni jiru gartee. Haa ta'u Ibrahim sittan deebi'aa waa dubbachuuf barbaaddeetta garuu xiqqoo isheen of golchi abbaa fatiitti deebiif ammaslee ayyan daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan qophii addaadha qophii addaa tamsaasa kallattii Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiraa isiniif darbaa jiruun akka barnoota guddaa argachaatti jirtan abdiin godha maaliif egaa namoonni ani keessummoota godhadhee qophii addaa irratti isiniif dhiyeesse kun namoota dudduubbee yookiis immoo seenaa wanta kanaa bareechanii beekanii fi dhiibbaan gama sanaan saba Oromoo irratti ga'aatti jiru maalii isa jirus bal'inaan nuuf ibsaa jiru. Egaan qaamni bulchiinsa mootummaa biyyattis dhimma kana akka galteetti fudhachuun fala furmaataa akka kennitan abdii goona. Mee abbaa fatii isinittan deebi'a egaa Ibrahim na of kolcheera gara dhumaatti sittan deebi'atillee na of kolchee waan kaastan kana dubbii babbareedaadha kan isin kaastani. Garuu waan tokkoon isin gaafachuu barbaada. Seenaa bal'aa beektu waan isin kaastanillee yoo ragaa garagaraadhaan ilaalle namni kamillee fudhachuu danda'a. Maaliif namoota baay'ee yaaddeessa waa'een Oromoo kun isin amma gaa jireenya baqaa keessas dabartanii wantoota hedduu biyya kanas jiraattaniittu maaliif yaaddeessa jechuun yaadda'u sabaaf sablammiileen biyyatti Oromoon kun jiraachuu biyyattiif gama dinagdee yoo fudhanne persentii 60 ol maddi dinagdee biyyatti biyyuma Itoophiyaa jedhamtu kana sabaaf sablammiilee hedduun jiraattu keessatti ga'een Oromoo guddaadha. Gama siyaasaas yoo ilaalle ga'een Oromoo guddaadha. Kaleessa eeggadda sirnoonni dhufanii darban biyyattii gaafa bulchan of korree akkasii hin turre. Waggoota 27 darban kana yoo ilaalles murni xiqqoon gaafa saba kana dhaloota abjuu qabu qeerroof qarree wareeguu dubbiin kun hin turre. Har'a garuu Oromoon gaafa teessootti dhufu
maaliif waan akkasii mudachuu danda'e isa kanarratti waan jettanii gabaabsitanii naaf himtu dhimma kana faana wal qabsiistanii jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoon baay'een biyya bakkeedhaa galaatti jiru. Isaan kun immoo tokkummaa Oromummaa kana jabeessuu malee madaaf eelaa walii isaanitti qaban bal'isuudhaan Oromoo akka hin facaasneefis asumaan maal naaf gorsitu meegaa qophii kanaadhaan gabaabsanaa dubbadaati gara Ibraahimitti hin darba. Gaarii galatoomii tichaa maaliifii akkatti mirgi Oromoo haa argamu kun uummata irratti naannoo sanatti dhiibbaa agarsiisaa hajuu gaafatte. Maaliif dadhabinni maaliif kanatti quudhuu fi dadhabanii waa'ee Oromoo kanaa hajuu. Wanni kun dubbee isaa dheeraa yoo haafne waan gabaabatti kan isaan baanu. Fakkii jecha tokko sii tuqee yoon dabre sumaan garsiisa namoota tokko. Amma fakkii bara 1977 naa daa'ima mata 14-15tiin biyyaa baqadhe. Gaafa Soomaaleen biyya teenya duulte sanii gara Somaalilaandii baqannee an Hargeysaa ama 14. Hargeysaa bakkaan ture tana keessatti gaafaan baqadhu sun jechi Oromoo jiru kun hin jiru. Maqaan Oromoo jiru kun hin jiru. Nuti ati maal yoo siin jaan takkaa qottu Islaama faayinaa jechuudha. Kana keessatti duuba qabsoon uummanni keenyaa kan gootonni keenyaa Elemoo fi Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Mul'isa Abbaa Gadaa jara kanaan eegalamte nu dhaqabdee jechuutti 77 nu dhufte nu faana dhufte 78 yeroo kana Oromoon kee nuti Oromoodhaa jee jechuudha. Akkuma biyya Itoophiyaa jedhamtu san keessatti Oromoon itti du'ee itti hidhamee itti ajjeefame ichitti illee nu mudatte jechuudha. Waan kana laal. Oromoon yoo aqlii qabaate bakka tanarraa waa baruu danda'a. Isin Oromoo mitii hajuu dhiibbaan nurra godhan. Kana osatti si bira qote. Hoomworkii haa taatuuf nama beekuuf ichumarraa haa hiikkatu jechuu fadheeti. Duuba gaa wanni kun waan hundee laftisaa faana dheertuuti. Manguddoon teenya haatee yeroo san keessatti 1978 gara Maqdishoo deemanii Rabbi Rahmat haa godhuuf Damin Aliyyii fi Nuuree Jibriil tokkoo fi Mahadii Sheekaa jennee isaan gaafas maqaa Soomaalii galbee takka Soomaalii abboo kanaan sooraa jennee haa dhufeen qabsaa'u turan. Wanni tun waan faana dheertuuti. Wanni keessa seenuu barbaanne ammallee lafti xixeetiin jecha kana tuquu barbaada. Manguddoon teenya haatee yeroo san keessatti Maqdishoo buute Ziyaad Birra Rabbi Rahmat haa godhuuf. Ziyaad Birra yeroo dhaqanu nu Soomaalii abboo miti nu Soomaalii galbeedii miti nuti Oromoodhaa lafti teenya Oromiyaa jedhamti maqaa kanaa yoo nu gargaaruu dandeesse. Maqaa kanaa yoo nu gargaaruu dandeesse nu gargaarii hajuu yaada dhiyeessanii jechuudha. Manguddoon teenya jecha sanii fi amal lama dhuydee baatu jechuudha. Isin akkamitti maqaa kana himattanii. Oromoon gaa achirraa hiikkachuu danda'a jechuudha. Wanni kun waan hundeensaa dubbeensaa dheertuuti. Saniifuu haalli Oromoon amma aanjaawee Oromummaan kunii fi wanni deemaa jiru kun hedduu nama jeeqa. Nama Oromoon ta'in nama hedduu jeequ ta'a. Hattaa warra nu keessa qubatu kasaba biraa ta'e nu keessa qubatu Oromaayee jiru hedduu jeeqaa jira. Kanaafuu Oromoon kana hundaafuu garaa bal'achuu qaba. Garaa bal'achuu qaba. Maaliif akka isaan ta'an wajji ta'uun nurra hin jirtu. Uummata waan nuti Oromoon abbaa biyyaa abbaa mootummaa uummata hoogganuu danda'u ta'uusaa agarsiisuu kana keessatti warri quudhuu dadhaban lakkoo isan qabu. Kanaafuu irrallee laallu wallaala isaa akkas godha. Garuu immoo gaafni isaan fudhatanii liqimsanii odoo bishaan fudhanne itti liqimsanii garaa isaan bu'u dhufuuf ta'a fagoon jiru. Tagara kaanii yeroo illee deemaa jirte. Tagaraa dhaabbilee siyaasaa. Dhaabbileen siyaasaa dhuguma sanitti arra ani hedduun gammadee amma durallee asumatti OMN kana gubbatti illee dubbadheen ture. Gammachuun qaban dhaabni siyaasaa gara biyyaa galuusaa keessatti. Tokko dhaabni siyaasaa Oromoo kun lakkoofsaan hedduu guddate anuu lakkoofsa wallaaleen jira. An bara 1980 poolitikaa Oromoo kanatti hidhaame anaa ijoollee daa'imaa. Gaafasii fi arra jidduu keessumaan jira. Numaan arga waan deemaa jiru. Ammoo guyyumaan guyyatti waan nu gaddisiisa guyyumaan guyyatti argaa turre amataan amatatti lakkaawwachaa turre. Ammoo arra waan ajaa'iba waan addaa amata kan Rabbi nu garsiisee jechuudha. Kana keessatti maal argaa jirra. Oromoon asitti illee dhaabni siyaasaa gara alaa ka ture kun hundinuu ifii waliigaltee dhabee gara biyyaa deebi'ullee uummata Oromoo kakaayyoon isaa takkaa ka qeerroon hulaa dimokiraasii hulaa dirree nagayaa saaqee qeerroon alaabaa qabatee keessa lalisu kana keessa dhaqanii ganna qabanii jechuudha. Kana keessa ganna qaban isaan yaada isaanii asii fudhatan sayyoo achiin dhaqan dogongora jeetii yaada gariin isaanii. Tokko ka duraan duraa ka jiru uummanni Oromoo
arra bakka isaan kalee jiran san hin jiru uummanni Oromoo. Uummanni Oromoo tokkummaa qabsoo dhugaasan abbaa biyyummaa inuma abbaa biyyummaa isaa bira kutee sabaa sablammoota biyya sanii qabee abbaa biyyaa isa godhuuf tattaafachaa jiru uummanni Oromoo biyya keessaa fi qeerroolleen. Kanaafuu dhaabni siyaasaa haala kanaa wal guurratee galaa jiru kun dhuguma sanitti gadi fageenyaan hubatee waan kana haga danda'utti sammuu isaa sammuu qulqulluu uummanni keenya qeerroon dhuguma saniin lafaa kaatee fuul tokko laalaa dhufteen kana isaanillee karuma qeerroon laalte san laalanii kara qeerroon deemtu sun deemuu isaan gorsaa jechuudha. Ammallee gabaabumatti namni danda'u poolitikaa gaggeessu haa gaggeessu. Haan ammoo haala kana qabatee taa'ee turee biyya san poolitikaa kana biyya galche akkuma galche qeerroo fi warra dandeettii qabanii nurraa kannanii yoo nu as deebi'an gaariin ja'an dhaamsinni an qabu maayyitti haala as keessatti turre haala sooshaal miidiyaa gubbaatti haasa'u turre kun hundi asumatti kan nurraa hafu. Gabaabumatti akkuma qeerroon haasa'utti sun fudhannee qeerroo sanii fi warra dhugaa irratti hundaa'ee qabsoo godhu jiru irratti isaanii dhiifne nuti waan dandeenyu kan isaaf warra diyaaspooraa jirru wanni nuti godhuu dandeenyu tokko uummata keenya gargaaruu yoo isaan rakkoo qabaatan yoo isaan waan isaan barbaadan bira dhaabbatu yaada gumaachuu fi namni diyaaspooraa jiru biyya deebi'ee waa godhe jeellee yaadu'anii haga investii godhuu danda'u biyya isaa ijaaruuf Oromiyaa guddisuuf waan adda addaa godhuuf mirgisaa keessa isaatii isa ajaja. Yoo ammoo odoo humaan qabne investiin godhata akka biyyuma sunii waa barbaadiyye Ameerikaa irraa deeme sanillee karaa malee deemu jirta deebiin jaan asumatti jiruun teenya asumatti taati ammoo Oromiyaan haa bilisoomtu haa adda gaayiddu nuti haga dandeenyutti waan qabnuun isaan bira dhaabbatu qabaayeen yoo qabaan ichi deemne investii godhu ammoo poolitikaa daddaaqamee asitti amata meeqa waliin daddaa'inee dhaabbata waliin kunne san biyyattii keessa akka nurraan geessine namu huggu deemu eerboortuma nuu dhiisee asumatti haa nu hafu biyya garaa qulqulluun Oromoota qulqulluu ijoollee qeerroo qulqulluu ijoollee xixiqqoo ijoollee ama 9 fi ama 30 idduu jirtu tana tawaan isiin goote tana aalamni kun itti gammadee warri dhihaalleen gammadee simannaa godhuuf jiru kana nulleen haa waliin simannu jejjeequmsa akka irraa dhiifnu dhaamsa dhaabbadhaa jechuudha warra poolitikaa biratti. Ammoo gabaabatti warreen qabsoo tanaa jecha guyyaa tokkollee taatu guyyuma tokkollee taatu ala bulee takkaa itti yaaddaa'e takkaa keessa isaatti wareege hundi isaa galata qaba. Tokko mufannaa maaliif balaaleffatu hin qabnu galata galchuufi qabna abbuma fadhee utaanaan uummata Oromootiif waa godhe jee guyyaa tokko namni ala bulee galata qabarra dhuguma sanitti. Waan kalee siyaasa poolitikaa keessatti waliin jechaa turre san hunda asumatti lafa kaayuu arrarraa eegalee an akka kiyyatti already Oromoon lafa kaayee fakkaata gullaalee argu sooshaal miidiyaan maashaallah feesbuukni kun jechoota babbareedaa gubbaa mul'achaa jira. Haalli hamaan deemaa ture sun dhaabbate hedduun akka nama tokkootitti hedduun gammadaa bu'aa bahii qabsoo Oromoo tana keessa waan isii mudataa dhufe an dhaaba tokko isaa dhaaba tokkootiin dhaaba kana ida'ame isaa dhaaba 30tiin arkaa jira. Dhaaba 30 ta'ee jiru. Akkuma haati dhiiraa takka Baalee keessatti warra Oromoo ABO tokko meen jettetti isinii tokko asiin baatanii 5 taatanii asiin deebitanii jette. Wallahi jecha onnee tana keessa na bahuuditi. Dhugaa jecha dhugaati. Kanaafuu haga dandeenyutti arrallee rabbiin deebisee tokkoon wadhe tokkummaa tana jabeeffannee saba keenya biyya teenya biyyoota ollaa akkuma biyyee gaafa Afrikaa san guutuufu fala ta'uuf qabsaa'uu qabna. Ammoo nama keenya harakkachaa jiruuf dhimmamuu qabna nu keessaa warri ala jirru qabeenya keenya waan dandeenyu sammuunaa bira dhaabbannu itachaa galatoomi dhaamsi kiyya kan warra poolitikaati. Haa ta'u ulfaadhu mee Ibrahim si teessisnee noof kolchii mee qabxiilee kakkaasaa turre babarreeffachaa turte waan ta'eef dhimmoota sanarratti gabaabinaan yaada kee mee daawwattoota keenyaan nu ga'e. Dubbii silaayisa waa mati qashoo wanni irraa waa dubbanna malee dubbii siyaasaan namoota siyaasaa barbaadde beektaa wanni guddaadha. Wani laki namani qabxiilee reefu ani haase kana keessatti waan takka tan nama jechuu barbaadu yoo jiraate naannoo Somaalee keessatti jijjiirama dhufe jechuun namichi amma haayan kuni temporariidha jaa wanni takka clear ta'uu qabdu baatii hanga 3 moo akkana bulchaa jaa hangi sanitti hoo ammallee state of emergency haayamee jira bakka san keessatti biitii san seente jechuudha. Bakki amma state of emergency seente kana keessatti ummanni Somaaleen dhaaba 13 jira. Dhaaba 13 jira. Dhaabonni 13 kun ammallee warra fincila keessa ture akka qayrootti
cinaan tokko tokko. Warra akka magaalaa tana keessatti warra Siraaj jaanii jira. Dulmitii dura jaanii jira. Naannoo san keessatti agartee hangammaa fuuldura wanni Oromoodhaa bakka tana yaachisiisu barbaachisu. Sistamni ijaaramuu jiraatu san akka nama Oromoo hin miine maal Oromoon maal godhuu qabdiidha. Uummata kana akkamitti hojii dalaguu barbaachisaadha. Ammallee wanni argaa jirru intitii nama 13 kana keessaa cinaan adda addaa paawarooliin agartee ammaan tana abdii illee bu'ee nuti achi bu'aa akkamitti waa qoodannaa kan jedhu jira. Isaanuma keessatti ammallee miidhaa jira. Warra dur miidhamaa ture san warra ammallee revenge godhuuf adus numa jira jechuudha. Rakkoon achi keessatti jechuudha. Achuma keessatti ammallee cinaan tokko aktivistii akkama Jawhar fa'aa karaa adda addaatiin qunnamaa jiran. Karaa adda addaatiin guyyaa tokko dulmidiitii qunnama footoo waliin ka'a guyyaa tokko warra akka OMN lafiitu fa'aa hojii ka'a. Bikii tana keessatti garuu ija Somaalee tana keessatti wanni deemaa ture garuu ija jabduun laalamuu barbaachisa. Paawarri gara kamiin deema. Okay? Eessa shift godhuu deema. Waan jiru kun laalamuu barbaachisaa bakka san keessatti. Namoota siyaasaa Somaalee kana keessa deeply beeku nama ati kee jettu kana if hojii barbaadee namoota siyaasaa tana namni jira. Somaaliyaa hanga mangistii turtee laammanti namoota siyaasaa tana keessatti hedduu hubannoo qabu jiru. Namaati. So namoonni amma aktivistaa ta'uu kan namoonni amma agartee Somaalee irraa wahii hojii hojjenna jiru kuni nama Somaalee siyaasaa Somaalee akka gaarii keessa beeku. Okay? Akka agartee ati karaa lameenuu agartee saayii if eegaa amma wanni ilaalamu paaworii takkicha nama yeroo tokko wanni Jawhar jala ceehanii kunu jala ceehu yeroo tokko jalatti footoo arke kantu buufata. Okay? Ammas ololli guddaan tokko oloror deemaa jiru wanni Oromoodhaa amma sodaatamte osoo hin ta'ini Oromoon tana akkamii wanta katta gaarii achi taate yoo jiraate haada abdii illee kaasuun jechuun haada Tigree fi abdii illee haada Tigree fi warra Somaalee nama mangistii xiqqoo isin achi ijaarte san haadni iddoo muramee jira. So far amma wanni jiru maali? Power vacuum jira. Baatii sadeen kana namichi kun temporary achi taa'a. Warri hodduudhaatu amma asirratti wal dorgomaa jira. Ganaa wajjin dhufanii waliin haasawanii kan isaan fedhan san jaaruu isaan barbaachisa. Garuu ololli deemu kun har tokkoon Oromoon tuni nama isinii fiduu deemti. Yeroo waan arraafi qalee deemu tokko waan nama rifachiisa. Ahmed Shidee fa'aa Oromoon isinii shoomuu deemti fa'aa waan jedhu. This is not like a political activist or namootuma takka nama lama sadi warra nama xiqqaa agartee Facebookuma kana keessaa qaaqoodhaa miti garuu warri waan kana jedhu. Warri waan kana jedhu warroota siyaasaadhaan bilchina qabu warra silaa namaa biyya bulchuu danda'u warra jedhamu warra OMN lafiitu waan akkanaa jedha. Namichuma duraanuu Somaalee jedhan ministeera Heeje jedhan gaaffii irra kaayanii jiran. Maaliif irra kaayan yoo jettu ta'e duraan humni bulchuu ture san humna abdii illeeti. Daarood warra jiru kana keessa haa ta'u malee warra gosa tokko jechuudha. Warri biraa agartee achi keessatti amma namichi kun xiqqollee agartee bakka tana waan jiru jecha namoota ummata kanaan tahin gargaara waan jiru irrattiif. Nu gargaara aangoon teenya san hin deebitu. Waan ammas xiqqoo oduu nama ajaa'ibsiisu namoonni Ogaadeen nama finjee duraanuu amma aangoo bulchaarra ture san already nama ergan biyya san keessatti. Eenyu fa'aa ergan amma Speaker of the House Kenya ture san achitti erganii jira. Ifi ammallee bakka agartee Jubbaland irraa namichi bulchaan san achi dhufe. Namichi kun kan dhufe Oromoo fi Ogaadeen manguddoo isaan agartee gosa Ogaadeen jettu sana idduutti manguddoo taa'uuf immoo. Akkamii abdii illee hin beekamu jechuu kiyya. Wanni amma cinaan tokko jettu warri amma gosti biraa silaa Ogaadeen hin ta'ini manguddummaa warri kunanichi deemaniif humnuma dura agartee nu miidhaa ture san bakka deebisuu fi waan walii firaa turan waan waliin dalagaa turan humnuma duraan nu miidhaa turte san nu deebisuudha barbaadanidha. Oromoon ammas wanni isin dagachuu hin barbaanne sistema abdii illee not only Oromoo miti kan miidhame. It was non-Ogaadeen warra jaamu kana. Ifi Ogaadeen mataa isaatu itti miidhamee jira jechuudha. So wanni bamma jiru wanni achi deemaa turte amma maali rabshaa tana keessatti yeroo wanta ka uumamee jira yeroo isaan rabshaa godhuu danda'an yeroo isaan itti biizii ta'u walitti biiziidhaatu uumame. Yeroo isaan walitti biizii ta'an kana kan ammaas sistema dhimma uummanni abbiin maal jee annama isiniin shoomu ammaan booda bakka adda addaatti isintuu nama keessan filata waan jiru jira.
Biitii tuni karaa dimokiraatawaa taatetti deebi'uu barbaaddi. Naannoo adda addaatti siistama inni qabu tokko siistamaa jira agartee siistama abdii innis siistamoota akka qabaachaa ture Oromoon siistamoo qabdi jee opiidiyoo waan jiru kana. Namoonni biraa siistamoo isaan qabasan wayyeessanii nama isaaniitti hammatanii nagayaan ta'ise. Abdii illee is not only agartee person aangoo irraa buusan. Adaree nama bu'ee jiraa mire is there any chaos ama rabshaan ni jirti? Hin jirtu jechuudha. If you go to Afar namichi naannoo Sendiraas bu'e rabshaan ni jirti. Naannoo Debuuf kana keessa rabshaan wayii jirti. No, the Somali is a different wanni gosaanii suni uummanni Somali gosaan. Sistemni isaanii agartee isaanitti bulan suni sistema kophaa waan ta'eef. Ammallee aangoon yoo akkamii bulaa ture garee tokkootu liyu poolisii tolfatee hunda hacuucee ukkaamsitee akkana harkaa qabaachaa turte. Gaafa amma namichi san ka'e innummaan haa ka'u malee sistemni diigamee jira ammaan tana yoo laaltu. Bakki amma rabshaan itti deemtu only Ogaadeniyaa nama bakka jiru kan jijjigarraa illaa hanga Ogaadeni malee Somaaleen eessa qubate amma naannoo Liibaan yoo fudhate naannoo uummanni agartee uummanni qaalluun qubatu naannoon adda addaan qubatu dhiichisaa jirti. Rabbiin agartee nagaya nuu fidee bilisummaa nuu fidee jedhanii amma warra abbii faarsuutu jira jechuudha. Hodduuminaadhaan agartee warri Ogaadeen hodduu mufatee jira amma namichi itti aanaa abdii reefuun tana gorsaa isaa ka ture Abdullahi Hussein tokko wanni achirratti Facebookii katabe yeroo takka takka namootuma figar waan kataban laalla malee waan namni qushaasha hundi nama hundi ni kataba waan laallu garuu namichi Hussein san maal katabe reefuun tana itti aanaa ture yeroo takka mas itti aanaa ture gurbaan kun deebi'ee khadar yaanini namichi as dhufaa ture yeroo hudduu asitti Somaalee biyya san keessaa dhufee as laalaa ture Ogaadeen ma agartee Ogaadeen keessatti godee biratti magaalaa xiqqoo takka keessatti waraana jaaree harkaa qaba achitti waraana walii guuruu jira. Gosti amma wal harkaa qabdu jechuudha. Nuti ammaan dura ONLF'dhaan ONLF jaameeti Tigreen liyu poolisii nu jaartee nu fixxe atis deemtee asitti maan nu jaarta waan jedhu jira. Warra amma stiil egaa wanni kun tuqame booda qawwee fudhannee lollee Oromoo nu duuleetii angorra deebina jee olola oofuu jira. Ololli maali jennaani namni dhumuu fi rabshaan uumamtuu fi Oromoo waliin dhawu wanni amma tuni hundi isaanii miti. Isaan wanni ilaalu dantaa isaanii duraatu qabee warra as keessatti aangoo warra kontiraabaandisti jettee Oromoon miti. Gama kaaniinis warra kontiraabaandisti ta'e garee tokkootu muufatee jira jechuudha. Gareen tuni instituushinii Somaalee qabaachaa turte naannoo san keessatti bakka mass miidiyaa isaanii qabaachaa turte hunda harkaa qabdi. Wanna Akara News paartiin tokko paartiin Somaalee miidiyaa guddoon isiin qabdu bakka information namaa turte Akara News wanna jedhamu tokko jira. Wanni arra deemaa turte maali? Namichaa deebi'aa faadhaa waan olola tokkootti deebi'aa jira. Yeroo gabaabaa keessatti yoo mangistiin san achi jirtu san namichuma transitional wanta bajaajiltoota keessatti yoo hin gargaaramin akkaataa isaan itti harka deebitu. Wanni hundinuu shifta harka turte jechuudha. Ati kana si shoomee information ministeerii siin jaa ati kanaatu garee tokko jaarata bakka takkarraa waa afuufte jechuudha. Olola. So institution isla jabdu wanna sila gara adda addaatiin uummata communicate godhaa turte hundi harkaa baate. Amma yoo laalte Akara News yoo laalte akka ETV yookaan akka agartee OBN dha information ni bakka dabru ture jechuudha miti. TV on ta'in garuu information ni kadabbii bakka dabru ture jechuudha. Website dhaabaa sani jechuudha dhaabaa video akka taatetti fudhadhu. Website san keessatti ololaa deema jechuudha. Because mucaa tokko kan kan nama san warra wanjala dalagee kana waan ta'e jecha baqatee Somaaliyaa keessatti somewhere mishigiita isaa access qaba achirraa waa afuufa information adda addaa kan nama waliin dhawu kan nama gaaga'aa jiru kan. Waa'ee reefkaa kana hunda agartee achirratti dabarsaa ture. Dhaamsi Oromoon daddamachiisuu fi waan amma achi deemaa jiru kana jijjiiruudhaaf garee hedduu feesise jechuudha. Garee Oromoo siyaasota warra immoo Oromoon siyaasota ni gaafata. Gareelee naannoo boordara qubatu kana ni gaafata. Aktivistoonni roolii isaan taphatanii isaan amma barbaachisuu jira. Tuni hundi yoo dalagamte yeroo gabaabaa keessatti rakkoo amma especially nuu fi iddoo Somaalee uumamte tun ni furamti jaa. Qaama laaqaa ture saniitti isaan iddootti haadni murame jenna. Atiin kun garuu akka isaan kanatti threat hin ta'in waan isaan itti kijiban dachii sirraa fudhachuu deemti gaasa kee fudhachuu deemti si miidhuuf deemti waan jedhamu kun need to be reverse agartee akka mijijjiirama waan jiru irratti dalagamuu barbaachisa. Amma humna isitti waa sirraa fuutummaan qabaachaa hin jirtu amma yeroodhaaf amma
Wani deemu chaos jechuudha. So waan kanarratti agartee hodduu dalaguun hojii hafee hojii tanarratti dalaguu barbaachisa. Itti dhihaachuun barbaachisa. Namoota keenya ka jijjigaa keessa qubatu ka ammaan dura miidhamaa ture achi keessatti akka ammaan dura miidhamne sistema san keessatti isaan itti mul'achuu danda'aman. Sistema isaan itti nagayatti argachuu danda'aman. Maaltu godhamuu barbaachisa? Warra miidhama san achumarratti Ibrahim fakkeenyaaf yeroo garagaraa yoo fudhanne aktiivistoota Oromoo yookiis immoo warreen waa'ee Oromoo kana barreessan keessaa namoota garagaraa fudhachuu dandeenya. Fakkeenyaaf barreeffama gama Harargee kana irratti fuulleeffates ta'e kan Oromiyaa bal'oo kan barreessitu aktiivist Najaa Tamzaa fudhachuu dandeenya. Yeroo adda addaa kan isheen iyyattu fakkeenyaaf barreeffama ishee afaan Ingiliffaan dubbisti jaraafis hin galaa hin dubbisu. Qaamni mootummaa rakkoo kana dhaabuu qabaa jetti malee yogguu sabaaf saba Sumaaleedhaaf warra Oromoo kana walitti buusuudhaaf barreessitu hin argu yeroo adda addaa barreeffama ishee baay'een hordofa sabateef warreen akka kanaa jiru guutummaatti dhimmi kun haala kanaa yoo deeme egeree biyyittiifis yaaddoo jabduudha yoo fudhanne immoo fakkeenyaaf uummata gara Somaalee kana yoo fudhanne amantii hordofanii yoo ilaalle amantaan isaan hordofan amantaa Islaamaati haa fudhannu akka fakkeenyaatti gama Harargee uummanni keenya gara daangaarra jiru kunis irri jireessi isaanii persentii 90 ol amantaa Islaamaa hordofu. Tarii jarreen kuni manguddummaan illee cabdeetti yoo jettee nuu kaasteetta haasaa kee keessatti guutummaatti qaamni mootummaa akka mootummaatti jaarmiyaalee siyaasaa bakkeetii galan waliin dubbachuudhaan warra jireenya baqaa keessa darbanii beeluudhaan dheebuudhaan seenaa biyya sanaa keessatti gahee qabachiisee yookiis immoo mariisisee dhimma kanaaf furmaata waaraa kennuudhaan biyyittii gara misooma ittaanutti akka tarkaanfachiisuuf akka ilma Oromoo nama jireenya baqaa as Minneapolis jiraatutti maal dhaamta jarreeniifis maal dhaamta mee gabaa wanni aktiivistiin siyaasaa yeroo deemtu waliin jijjiiramuu barbaachisaadha hubannoo waan deemaa jiru san qabaachuu barbaachisaa amma wanni deemtu yeroo takka mangistii dhaabuu qabdi haja'u jira mangistii bicha dhaabuu hin dandeessu wanni nana harkaa jiru sun garee namni hundi yoo mangistii gargaaree dhaabbate jechuudha. Haala sanitti ilaaluu barbaachisa. Lammata hoo gizee waa katabdullee namni naannoo sanitti waan deemaa jiru san eenyurraa deemaa beekuu barbaachisa. So that you can bakka san target goota. Amma gara Somaaleetiin gara Oromootaadhaan wanni barbaachisa. Akkuma jannetii keessatti rakkoon Oromoon yoo nama daftee waan takka abbii nama amma inni dalagee tokko yoo gaarii nama atiin nama siyaasaati tana keessa yeroo hedduu ture gaa Somaalee tana keessatti waan gaarii inni dalagee yoo jiraate namoonni garee tokko achi dhayxee nun dubbisnee jedhanii warra buufachuu ture beeta. Direedha waa hunda olgii godhaa turtee jira. Dulmidiidha warra jaaniin. Amma naannoo san yeroo san yoo jara kana dubbise warra kaantu buufata beekuu qabda bara. Sigalama hosi jo warra mangistiidhaatu warra na oppositionii kana na jaaree na diiguu deema wanni jettuun gizee hunda yoo ati Oromoo taate roolii bakkii tana keessatti nagaya uumuudha taphatu beekuu qabda jechuudha. Warra duraan nu miidhu warra victim taheetti dubbatu jira irra. Kalee amma bakkatti haasawaa turre san keessatti miidhaan nurra jira warra jechuun warra nu miidhu ture keessa baadhaa jira. Amma ni miidhamne jan dur warra paawarii qabna jau warra namni irraa iyyuu ture sanitu arra Oromoo nu miidhee garee nuti hin tahin irratti yookaan siyaasaa teenya waan qabaachaa ture nu harkaa diige warra jiru jira. Ammi bakki duraan ati agartee isaan hattuudha jettee dhootu san keessatti inuu yeroo tamaan laaluu qabda saboo jara kan akkamittiin isaan amma Oromoon akka tireet hin taane akka Oromoonii fi namni kun wajji jiraachuu danda'u. Duraanillee nama Oromoo hin tahini maqalee jiruutu isin jaaree isinitti dhimma bahee nuti garuu sistema sanitti agartee akka amma agartee waan akkasiisan isin osoo hin tahin namni isin kun qe'ee teessin tanatti bilisa taatanii dimokiraasii taatanii akka bultan barbaanna waan kanarratti isin gargaaruu barbaanna waan jiruun amma isaan nama agartee qab wanni isaanii tun agartee akkaataa isaan itti tireetiin tahin agartee Oromoon humni amma paawarii Oromoo dhufe kun akka isaanitti rakkoo hin tahini itti himuun barbaachisuudha yookaan agartee isaan kana reach out godhuun wahuma barbaachisu garuu Somaalee keessatti akka jennetti Somaalee keessatti gizeen isaanittiin haasa'u jettu nama adda addaa si dhufa. Sigalamoo isaan garuu wal beekan garuu nama isaan akka isaan beekutu wajjin dhaabbateeti nama san qabatee akka aktiivistiis yoo ta'e akka agartee amantiinis yoo ta'e akkasii deemta amma amantiidhaanuu amma agartee dhaamsa dabarsine yoo jennu yoo sheekhaa gosa tokko bicha yoo fidde wanni san dura dhaawamte even waan ati dabarsutti amantii yoo ta'ellee kabiraa hin fudhatu amma bakkattiin amma
namni amantii bicha irratti agartee wanni isaanii influensii hedduu qabdi naannoo sanitti. Yoo fudhate Soomaaleen amantuu takka qabdi mire afaan takka dubbatti mire bakka meeqa amma jirti amantana. Akkasii bara. Ifiifis wal miidhaa jirti mire akkasitti. So hori hedduu ilaalamuu barbaachisaa gabaabdutti wanni dhama keenya dhaamu waan dhufuu jiru kana ija agartee ija jabduu ilaaluu barbaachisaa. Akkuma makalee eegalisan task force sanirratti ummatoota ollaa kana walii dhihaatanii akkamitti nagaya Oromoo kan dhufte Tigree bakka buutee isin miidhuufi miti dachii teessan fuudhuuti miti. Namoonni poolitikaa isaanii kan akkatti itti dha'uu dandeessu yoo ati hojii adda addaa karaa adda addaatiin yoo daleede warroota dantaan duraa tuqamtee olola oofee nama walii buusu kana akkamitti moohama waan jiru kana istiraateejiin dhufuu barbaachisaa. Istiraateejii waa lama amma asirra kadeemu ummata siyaasaan olola jajjabaa afuufuu jira. ONLF fi warri amma hangoon duraa tuqamte sun maal afuufaa jiran isaan ummata haasaa jiran jechuudha. Dammoo yoo namni kun ka'ee biitii sun diigamte namichi sun nama fayyadu sun deebisa warra jehu jira warra manaamu. Abdii illee ni deebi'aa yoo amma biyya san gubne. Nama walii buusnee olola oofnee namni ka'ee bakka adda addatti ibittatti qabsiise. No, that's not. Wanni san hin ta'u akkamitti waan nama deemaa jiru kana keessatti irra guddaa namaas namni hundi isaan harkan jiru akkuma jennatti beekanii isaanummaan sunuu akka waan kanarraa deebi'an akkaataa itti godhuu dandeenyu aktivistoota influensii adda addaa qabu kan ganda sanirraa waan adda addaatiin akka namoota barataas ta'e eenyu naannoo san dhufe eenyu jedhanii walii dhihaata wajji haasa'u meseejii tokkummaa. Ibrahim otuma dubbattuu achitti fakkeenyaaf waa'ee pirezidaantii naannoo sanaa duraanii kan ta'anii obbo Abdiilee fudhachuu dandeenya. Biyyittiima keessatti yookiis naannoo sana keessatti mormii gurguddaan isa mudateera. Biyya bakkee kanas gareen jira of course haa ta'u garuu gareen kun gareen isa deeggaruu fi gareen isa deellisuuf gareen isa mormuu jira. Gareen kun maalidha waan saachuun gaafa odeeffannoo qabaattan ergamumti isaaniiyyuu maalidha mee ishee kanatti waa jedhame. Amma waan ajaa'ibaa ta'u ganama kana abdiin illeen akka Tigreetii ta'e Tigree inni beekame Tigree amma TPLFin tuni minority turte mire minoritiin biyya takka kan isin bulchuu dandeessu nama waliin dha'uuni. Abdii illee exactly waan Tigree huddurraa inni bare maal eegale boordara irratti wanni inni uume yoo jiraate amma naannoo keenya san irratti gosoota specifically achi qubatu jira Oromoo waliin qubatu jira. Uummata isaanii isin dachii teessan asin turre illaa achi turteetii firaa dhawaa isin gargaara jee lii poolisii gargaaree maallaqaan gargaaree akka naannoo san hin tasgabbaa'u godhe. Okay? Maal uume jechuudha shira daangaa fa'a uume shira daangaa humna inni qabu saniin bakka takka jira bakka namni 185 Oromoon qubatu parsantii 50 agartee uummanni kabiraa qubatu baadha aangoo achitti akkasitti harka kaayuu baadha uumamee ture. Ammoo wanni gaaffii ammaatti na gaafate tuni qabsoo deemaa turte abdii illeen was not Oromoo bicha akkan ture akka Somaaliyaa akka turte wanni barbaadu dulmiddiiti kana kaja'amu kana warri dura ka'ee loolee rabshaa kaase uummata jidwaaq warra jaanii kana. Okay? Jidwaaq kuni warra gosa Oromoo wajjin qubatu naannoo Jijjigaa kana qubatu. Okay? Amma Jijjigaa tana yoo amma gartee historically amma yoo deebitee ilaalte amma haa fudhannu osoo hin laaqamin haa fudhannu amma gaaf dargii haa fudhannu amma magaalaa Jijjigaa tana mahabara 5 akka mahabaratti amma Oromoo beektutti 5tu Somaalee ture 14 Oromoo ture magaalaan ta'e eenyu turte yeroo san kan Oromoo ture akkasii mire eenyutti aanee magaalaa san qubata Oromoo wajjin Oromoo amma Ogaadeenii dhoo akka reefa baafateen kaase Ogaadeen isaa dhufeeti asii naannoo kana fudhatee aangoo hunda tana qubatee namoonni agartee Oromoo miidhuutti danda'u jettee dura wanni inni godhe Somaalee achi Oromoo wajji qubatu master plan irra hojjete. Si master plan numarcha irratti hin deemne. Abdiilee master plan hojjete amma. Warra Jidwaaq maal jaani dachii teenya akka jirutti awruu meeqa nurraa buqqaasee Ogaadeen fagoo jirtu fidee nurra qubsiisee dachiin teenya saamamtee itin akkamaan Jidwaaq dachii sanarraa dhabamsiisee nu dhabamsiisee jira wajjii jiru. Achirraa kaate jechuudha. Arra nuun kuni
warroota agartee miidhamaa ture waliin takka taatee amma jijjigaa keessatti right away shifti godhameeti nuun kuni jedhanii amma namoonni agartee Oromoo nama ka jaarsoo fi warri amma jidduu waaqsan wajjin magaalaa san keessatti irraan tana harka tokko ta'anii nageenya isaanii eeggachaa jira bakka san keessatti jechuu kiyya. Garuu there is a threat bakka san keessatti ati immoo wanni rabshaa warri ammatti ta'aa jirtu san gosa meeqa dachii awuruu meeqa irraa fuutee dhabamsiisteetu waa meeqa hortee fooqii meeqa jaarteetu amma deebi'ee maaliin ta'a waan jiru warra yaaddawe kontirabandistii warra akkasii yaaddawe san. The only option left right now hanga danda'aniiti rabbashnee akkamitti achi deebina. Wanni jedhamtu san still yeroo fudhate wanni tun tasgabbaa'uudhaaf. Bakki hundi amma tasgabbaa'utee jirti tunillee amma agartee hanguma ololaadha malee wanni deemaa takkallee jirtu hin jirtu garuu akka nama Oromoo akkuma jennetti namoota muufate abdii harka amma abdii illee jalatti muufate hunda isaan dhaqqabuun barbaachisaa. Warrumaan abdii illee san mataa isaanii tuhu irra hunda isaaniiti miti hawaa qabu. Maqalee amma yoo fudhanne maqalee hundaa miti haa miliyooneera ta'e. Akkasii mire hanguma tokko jechuun warreen mata waa fudhate. Isaanuma kana keessattuu warra miidhamees ni jiranii waan kana hunda warri akalee ati humna qabaachaa ture fiifa amma fikte warra bakka hunda laalanii hariiroo deebisuu ni danda'amu. Garuu hariiroo kuni mangistii bichaa miti intitiin adda addaan influensii adda addaa qabdu hundinuu waan dalaguu qabdu dalaydee. Karaa nagayaatti ni deebitiin jaa ulee takkitti guddoon amma Oromoodhaan dhawamu Oromoodhaan balleessu guddoon isin qabaachaa turte abbii itti laaffisu abbii nama agartee amma aangoo amma Oromoo harka seenteedhaan laaffisu itti danda'amaatu ni danda'amaa jeemee yaadamaa ture kan namatti Tigreen jaarte abdii illeedha ture. Abdii illee they already lost. Amma isaan akka amma harkaa jiru lost jira. Garuu chaos jira ummanni Oromoo yookaan namoonni kun nama wajji jiraachaa ture akkuma jennetti nama ammallee yeroo dheeraa wajji jiraachuu danda'u nama wal dhabuu hin dandeenye ummata kana humni isaan laaqaa ture siin dhawaa ture yoo keessaa deeme akkamii obboleeyyummaan deebisaa waan jiru ammoo kana haasa'uu qabna. Meegaa haala yeroo keenya irraa kan ka'e gara goolabuutti deemu afaan isaanii dandeessaati. Afaan isaaniitiin illee yookaan danda'amutillee ammaan tana qophii eenyumaan danda'a. Yoo akkas ta'e dhaamsa ofii kee qabdu afaan isaaniidhaan garuu dhaamsa koommoo afaan isaaniin beeku sabateedhaa fi akkas jettee nuu dhaamta laata qophii addaa kanaan dhimmi nu irratti fuulleffanne dhimma nageenyaa tasgabbii jaalalaa nuyi uummata Sumaalee waliin afaan aadaa duudhaa wal fakkaatu qabna sabatee fi homaa tokko yaadda'iinaa Oromoon bulche jechuun lafa keessan qabeenya keessan irratti nageenyaan jiraattu. Booris jaalallii fi kabajni keenya itti fufaa jedhiiti kan keellee hariiroo isin immoo addatti waliin qabdan sanas kan itti dabaliiti afaan isaanii meenaa dhaamime gabaabsiiti. Gabaabduudha dhaamsi kun amma ati jette kuni hedduun dalagamuu qaba deemuu qaba namootni bakka adda addaatti ammaan boodallee fuuldurallee fidu qabna akka asirraa namoonni adda addaa kan warra harkaa qabu kunillee isaan tolchanii akka garatti agartee waan kana akka labsan afaanuma isaanii naaf ani garuu amma gabaabduutti kan inni afaanuma Somaaleetti kan ijoo Bismillahirrahmanirrahim. Waxaanu maanta ka hadlaynay inta badan waan soo gaabinaya waqti badan ma haysano waxay ahayd dhibka ka taagan xuduudaha ka taagan ee Soomaalida iyo Oromada ka dhaxeeya si aan imika aan shalay soo sheegnayba meelo badan baa laga sii daayay war saxaafadeed ay culimada magaalada degan Soomaalida iyo Oromadu ay gudbiyeen baa jirta media fara badanna waa laga soo daayay waxa laga soo daayay VOA-da laga soo daayay meelo badan baa laga soo daayay imikana wixii ka dambeeyana waxa weeye dadkan Soomaalida iyo Oromada waa walaala Oromo Soomaali ma way karto Soomaalina Oromo ma way karto in laga shaqeeyo xidhiidhkii dib loo soo celiyo walaaltinimadii la soo celiyo oo hawshaas si loo wajihi laga shaqeeyo u baahan tahay ilaa imika dhibaatooyinka meesha ka taagan waxa weeye ninkii markii mataqaana Abdi Ilo Soomaalida iyo Oromada labada bayloodba dhibka ku hayay markuu meesha ka baxay waxa soo baxay meeshii ba mataqaana waashi way kala yaacday niman waxaad aragtaa mataqaana meelaha qaarkood iminka dhibaatooyinkan imika Soomaalida lagu dilayo Puntland meelaha qaarkood ilaa Djibouti waxa institutionadii ama meelihii ay warfaafinta ay Soomaalidu ay ka bixinaysay muhiimka imika Akara News meelaha soo dhan ba ay dadkii heegadii oo ninku sameeyay baa la cararay ilaa Jubbaland ilaa meelo badan bay tageen halkaas ay wali still nimankii ay de awoodu gacantooda ay ka baxday baa wali still dadka isku diraya
marka waxaasoo dhan in laga fiirsado yaa loo baahan yahay waxa media-ga laga soo deenayo iminka Facebook laga soo deenayo dhanna wax runa maaha in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo baahan tahay ay dadku halka ayna waxba ka fiirsan oo iminka wixii ka dambeeyo sidii looga shaqeyn lahaa walaaltinimada iyo howlahaas oo dhan sidii mataqaanaa looga shaqeyn lahaa laga shaqeeyo iyo u baahan tahay marka waan soo gaabinay intaasaan kusoo gaabinay saacadii baa naga dhamaaday marka sorry ulfaadhu galatoon otoon turtii bal'aasi waliin taasinet tura garuu haala yeroo keenyarraa kan kee qophii ittaanu hayyuu amantii kan ta'ee fi Sheek Naasir Hamzaa afaan ammoo dhaamsa amantii maadhaamu gama sanaan kan jedhu turtii waliin taasisuuf hin jira waan ta'eef guddaa galatoomi ulfaadhu Ibraahim. Abbaa Fatii sinfaanas osoon baay'ee haasa'e hedduu natti tolaa waan nama barsiisu seenaa yeroo biraas keessummaa keenya akka taatan abdiin godha garuu gabaabsaatuma dhaamsa keessan osoo nuuf dhaamtanii qophii keenyas dhaamsa keessaniin xumurre afaanuma isaan dhagaaniin afaan Oromoodhaanis gabaabsaati mee nuuf dhaamaatii xumurrame. Gaarii galatoomiticha galatooma hedduu takka OMN ittijaa fi fo'aadilleen hedduu yeroo teessan fudhattanii nu waliin marii taasisuu keessaniif hedduu gammachuun dhaga'ama. Itti aansuudhaan dhugumatti yeroon keessi jirru yeroo murteessituudha. Yeroodha Oromoon harka wal qabatee waan tokko godhuu danda'u biyyattii karaa nagayaa, karaa misoomaa, karaa hawaasummaa, karaa nagayaatitti ceesisuu danda'u keessa jirra. Uummanni Oromoo keessaa alaa jirtan hundinuu yeroon arra keessa jirru yeroodha mudhii hidhannee saba keenyaaf dalaguuf biyyattiif dalaguuf waa hundaaf dalaguuf dhaabbatuu qabna. Dhugumatti warri biyyaatis simannaa adda addaa godhaa jirtanii dhaaba siyaasaa adda addaatiif warreen seenaa dalagan biyya alaatii galaa jiran simachaa jirtanii ammallee simannaan hin dhumne tarii torbaan dhufullee jiilli tokko ka Eertiraarraa gara biyyaa Finfinnee deemuuf deema gara adda bilisummaa Oromootirraa nama sadii deema jedhanii dubbataa jiranii sanillee simachuun ooltan jedhee yaada. Ammallee san boodallee dhaabni adda bilisummaa Oromoo dhaabaa yeroo dheertuuf siyaasa biyyattii keessatti gahee guddaa qabu. Dhuguma sanitti dhimmamee yeroo hedduu ala kanatti umrii isaa balleessee jiru. Innillee galuuf Dr. Lammaa Magarsaa, Dr. Nageenyaa jilli isaan hoogganamu gara Eertiraa deemee guyyaa sadii dura waan gaarii dalagee pirezidaantii keenya gara biyyaa deebi'ee duuba jilli isa booda dhufu taa'u waan guddaa waan uummata Oromoo gammachiisu sabaa sablammoota biraatillee ni gammachiise innetti amannuu dhufaa jira gara Oromooti. Isaanillee maatii teessan ijoollee teessan qaama keessan katee ha biyyattii saniif dhimmamee ala bahee yeroo dheertuuf leenjii fudhatee waan adda addaa bu'aa bahii adda addaa keessa ture gara Eertiraa turan fi gara biyya keessaallee ni jiran dhokatee jirulleen as bahaa bultii gabaabduu keessatti torbaan isin fuuldura jiru kana Oromiyaa keessa waan addaa argamuu taa'a gammachuu nu fuuldura as deemu jirtu qalbiin eeggachaa jirra akka simattanii Oromoon waan tokko dhabe malee waan adda addaan dhabne waan tokko dhabne san argachaa jirra mootummaa amma jiruu fi haala siyaasaa ka biyya teenya keessaa deemaa jiru akkuma agartanitti warri afaan dubbatu hunduu biyya dhaqee afaan tokko dubbachaa jira. Simannaa bareedduu gootanii isin qeerroonii fi qarreen uummanni Oromoo ka biyya jirtan kaatanii dhaabbattanii waan kana akka inni weelkaa tokko keessa walitti ititu akka aannan waliin naqamee ta'u godhuudhaaf akka qophooytanii jirtan abdiin qabaa. Simannaa bareedduus godhaa fi mooraal isaanii ijaaraa dhimmamanii yeroo hedduu namaa ala bahanii maatii isaaniitti ala bahanii caakkaa keessa turanii la'annahu sammuu isaanii akka malee waan addaallee ta'uu mala saniifuu akka nu simattaniin isiniin jaa. Itti aansuudhaan gabaabumatti arra yeroo murteessituudha yeroo akkuma amma dura jee karaa qaxxaamurarra jirra. Karaa qaxxaamura kana akkamitti odoo gamanaa fi gamana nu duraan jiine bakka gaaritti qabsoo Oromoo tana qaxxaamursuu danda'u hiree bareedduu harkaa qabna. Yeroodha arra Piraayim Ministeerriin Abiyyi tahee Dr. Abiyyi isin dhaloota keessan tahee Dr. Lammaa Magarsaa isinirraa tahee warri siyaasa Oromoo qabatee deemu hundi isinirraa tahee isin fala biyya sanii fala biyya Itoophiyaa san uummanni Oromoo ni tahee jeetiin abdii qaba. Arrammoo gammachuu guddaan dhagahamu jiraan saniifuu uummanni Oromoo qoma banadhaa garaa bal'adhaa nagee gaangaa keessanii nagee uummata keessanii wal gargaaru wal bira dhaabbatu sabaa sablammoota nu waliin qubatu akkuma kalee kabanyee if keessatti haammanne arrallee if keessatti haammachuuf qophii itti fufuu qabna. If duuba deebi'uu qabnu nu miidhan jennee nama miidhuurraa shari'aan islaamallee ni dhoowwiti yoo ammoo isaan wasanaa nu dabran harkatti laanna malee ammoo haga dandeenyutti
haga dandeenyutti biyya san keessatti akka diinni TPLF dha ifi warreen Oromoo akka isin gara aangoo dhuftu jibbaa jiran kana waan intaane nurra dalaganii ummanni keenya akka ummata nama bulchuu hin dandeenyu godhuuf tattaafachuu jiran kana fashilsiisuu danda'uu qabna. Kanaafuu namni hundinuu jaarmiyaa siyaasaa haa ta'u ummata haa ta'u abbuma fedheewu taanaan arra guyyaa murteessaadha. Oromoon afaan tokko sagalee takka gurra tokko ija takka qalbii takka ta'ee gaafa Afrikaa keessaa dhuguma sanitti dhiibbaa mootummaa amata yeroo dheerturraa dhiibamnee turre tana dhuguma saniin gaarii dalaynee gaarii garsiifnee ummata addunyaallee amansiisuu danda'uu qabna. Namni waa jeequ namni waa balleessu addunyaarra jibbama yeroo amma jiru tanatti. Saniifuu ummata akkasii kan taane ummata waan gaarii dalagu ummata waan gaarii godhuu beeku ummata nama simachuu beeku ummata garaa bal'atu ummata dimokiraasummaa hundee biyyoota addunyaa kanarratti angafa dimokiraasii ta'e ta'uu afaanii himachaa turre arrammoo hujiin ummata barsiisuu danda'uu qabna. Saniifuu ummanni Oromoo bakka jirtanii akka kalee afaan dubbannu sun hundi harcaasaa namuu galee jira. Namuu tokko haala kanaaf jiru Facebookni baakum godhamee jira xaragamee jira wanni hamtuu namni irraa dubbatu hundi irraa badde. Abbaa Fatteeniif isin namni irra garuu Fu'aadi Safeera. Fu'aadi Safeera jira maashaallah isin duratti waan gaarii dalaydan itichaa fi Fu'aad waan gaariin isin beeyna hedduu waan gaarii malee argaa hin jirru. Saniifuu hedduu an gammachuu haga hin jenne na dhagayama keessaafuu kalee fi dheengadde hedduutti hedduun gammade qaamni tokko Oromoo ta'e alaafuunsaa hedduu na dhagayamuu ture. Arrammoo ijoolleen teenya ta beelaa fi dheebuu fi aduu fi waan hamtuu mudachaa turte sun gara biyyaa deebite gujaan hedduun gammadee. Maaliif hin gammada? Ilmi Oromoo tokko arra rakkatee akka jiraatu hin barbaadu dhuguma sanitti. Saniifuu ambitillee waan nuun quuneef ni beeytam gara mootummaa kana dhufu dhugumatti Oromoo akka gara mootummaa kana dhufne nama hedduurra carraaqaa jira. Saniifuu haga dandeenyutti nuti waan san dura dhaabbatuu danda'uu qabna. Ni beeyta waan dura dhaabbataniifis. Lafti Oromoo bal'oo lafa dheertuudha ammoo nuti lafa namaan barbaannu. Teenya immoo taakuu takkallee namaan kanneen. Tana hubadhaa Oromoo haa wal bira dhaabbannu haa wal gargaarru. Inshaallah haga turtii lamadaatiin walitti deemnu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulfaadhaa galatooma Abbaa Faati. Galatoomiitichaatillee. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa tamsaasa kallattiin isiniif dhiyeessaatti kan turre qophii addaa keenya raawwanne irraa qophii addaa keenya egaa akkuma Abbaa Fatii fi akkasuma immoo Ibraahim dhaamanii sabni Oromoo keessumaa sablammiilee biyyittii biroodhaaf yaaddoo osoo hin taane saba jaalala beeku kabajaaf ulfina beeku sirna gadaadhaan kan bulu sirna dimokiraatawaa beeku waan ta'eef sabaa fi sablammiileen biyyittii hundumtuu nagaaf jaalalaan saba Oromoo waliin haa jiraataniin asumaan dhaamsa keenya maarreen egaa warreen qophii kana daawwachaa turtan qophii keenyarraa akka irraa barachuudhaan itti bohaartan abdii goona tokkummaa Oromoo itichinee galma ittaanutti ceessuuf immoo namoota qabsoo Oromoo keessatti gahee guddaa taphatan hundumaafuu kabajaaf ulfina kennuun asumaan dhaamsa qophii keenyaati. An itichaa guddataan ture gama teknikaan kan waliin ture.